Yaa gaarii mootii zalaalamaa si malee mootummaan kamuun ishaarama nuun jibbi jibbinee nuti gadaantumaa gahee ol nu qabee nuti sakkanama dafii ol nu qabee nuti sakkanama gahee ol nu qabee nuti sakkanama. استويت على الأرش يا إلهي مع هذا ترى فعل كل شيء لا يخفى عنك في الأرض والسماء كل ما نال فيه من الضراء فاتي إلينا يا رب بالسراء جعلنا سنان ثانيمت وانقار كبني ربنا مع الأتقياء ولا تجعلنا مع الأشقياء احفظنا ربنا من كل الأخطاء ولا تذلنا في دار الفناء ولا تذلنا في دار الفناء لتعذبنا في دار البقاء اغفر ذنوبنا ربي يا إلهي يا غافر الذنوب واسع العطاء يا من ملكه في الأرض والسماء أنت لا تموت كلام الزناوي الذي سجناك بر العلماء بغرب البيت سمعتم والله نوى لقتلهم ناسيا بالله لكن قتله الذي في السماء الحمد لله ناصر العلماء قهي النقبي نتي سكنما دفي النقبي نتي سكنما قهي النقبي نتي سكنما جرا. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaqqaalii fi gaggaarii obboleeyyan keenya kan kalimaan shahadatayni waliin nu hiite kan guutuu addunyaa keessatti argamtan hunduma keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni rabbii isin irratti haa jiraattu. Tiqeessaa keessa oolaa nuu bulaa fayyaan bobbaa nuu galaa isiniin jecha sagantaa teenyaa tan gaafii fi deebisaadhaa kutaa 38ffaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa tanaatti akka nu faana turtan abdiidha qabna. Gaafiin har'a ji'a obboleeyyan keenyaatii dhufte akka malee baay'atti insha Allahu ta'ala. Gaafiin isaanii tun nurraa kara tokkotti akka deebituuf akkumaan as dura isin himaa turu gaafii gaggabaabduu daqiiqaa tokko tokko gadi insha Allahu ta'ala warra gaggabaabsitanii gaafattan hanga rabbiin nu laafise gaafiin ta'e isin irraa deebisa isin harkattee yaanna warri dhedheereessitan boodarra nu eeggattan insha Allahu ta'ala. Dura heddumminni yookaan baay'inni kun nurraa kara tokko sablatu akka nurraa sablatuuf gaggabaabduu gaafannee ofirraa gaa deemne kara tokko nurraa ni deebiti. Saniifuu teessanii ni turti malee ni dhufti zanii nutti hin badinaa isiniin jechaati warra gaafii gaggabaabsee gaafateef gaafii isaanii insha Allahu ta'ala tartiibaa wal duraa duubaan deessina hanga dhumaatti nu faana turaa isiniin jechaati kara gaafii teenyaa tan guyyaa irraatti insha Allahu ta'ala ceena gurraa qalbii kaa'uun nu faana deema kara gaafii haa ceenu osumaaluu insha Allahu ta'ala. Ayyee Sheekh salaamtaa keenya. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayyee ustaaza keenya gaafiin arraan tana nu bira jirtu jaartiin takka abbaa mana isiidhaa irraa du'ee egaa abbaa mana irraa du'ee booda kabiraa heerumtee jirti. Abbaa mana isii kaduraa san irraa hajjii godhuu ni dandeessimoo waan jiru gaafatamtanii turtanii jetti gaafiin tun. Achirratti ni dandeesseettaniini abbaan mana isiidhaa kun hin hayyamuu fi ittiin dhiisu haala kamiin jaarsa isiidhaa kadu'e saniif hajjii godhuu dandeessi waan kana sirriitti addaan nu baasaadhaa jenna. Jaartiin jaarsasii kaduraanii kadu'e irraa hajjii godhuu ni dandeessi jenne yoo feete yoo feete jaarsi hayyameef khalaas gabaabduu sani wanni biraan jirtu. Hayyee gaaffii itti aantu ceenanuma maasha Allah kanatti akka gabaabbattuu deebisaallee nurraa. Qaallichaa ebar sheekan wahuma lamaatti himne darasaa mataatti dhukkubsitaa qajeeltan jennata jallatanii biddaa insha Allahu ta'ala gaafiin teenyaas deebisaa yoo akkasuma taate malee yoo jala deemne dheereessaa walleenne gaafiin teessan tan bira jirtu akka malee baay'attee waan ta'eef deebiteen dhumtu. Jaarsii jaartii yeroo takkatti hiikuun tun akkamiin ilaalamtii jen sheeka biyya teenya keessatti guyyuma tokko walii kanii lama dolitti deemuun hin jirtu. Nikaan kun ni dhumaa hii jenne. Aslan nikaan waan jenne ikhwaanii namni tokko jaartii guutakka walii kanii yoo walitti hin deebiin siiqe jeenii warra isaanii galtee achumaa yoo gartee walitti hin deebiin nikaan kun inni takkas siiqe jeenii Eegasi warra isaanii galte amata hojii ta'an yaa'ee dhume yoo walitti deebina jaan ni haariyaa walitti deebi'an. Karaa gabaabaa. Niqaan isaanii jiru jechuudha. Niqaan isaanii jiru. Ayyee, niqaaba uffachuun guyyaa tokko tokko guyyaa biraa dhiisuun akkamiin ilaalamaa jenna? Amriin niqaabaa hedduurra wal dhabdee ulamaa'iin waminhum ba'duhum warri gartee gariin waajibaa jee jira. Gariin gartee ulamaa'iin waminhum Sheekh Muhammad Naasirdiin Albaanii jilbaabul mar'aa irratti niqaabni sunna. Sunnaadha, walaakin immoo fitinaa sodaa gartee yoo uffattees gaarii. Gariin irra guddaa ulamaa ul-Ijaaz waminhum Usaymiin, Ibnu Baaz, Aala Sheekh, ulamaa'in gurguddoon tunis fitinaa onneechaaf waajiba firraa baasuu hin qabdu. Warri waajiba jee firraa baasuu hin qabdu. Warri sunna jee yoo ka gartee nama ajinabii yoo agarin omana firraa baaftee uumaatii miti. Hayyee, gaafii itti aantu yoo ceenu, mana hojjennu keessaa dubartoota lama wajji hojjennaa. Dubartoonni kun yeroo nan salaatuun salaatan waan ta'eef ni haasawan, wayillee dhageeffatan, hedduu na shaakalan. Ittillee firraa dubbadhee dubbadheen yeroo garii na hayyaman, yeroo gariitti deebi'an, hedduu takka na tashuushanii. Salaanni kiyya kun sababaa isaan bira qalbii na kutuutiif wayin irraa badaa waan jiru gaafatan. Jechuun mana tokko hojii galanii maal itti godhan? Akkamitti ashuushuun tun akkami? Bira ta'anii haasa'u, yeroo isin salaattu koflanii waa dhageeffatanii maal jechan. Ruumiin takkuma. Mushkila nama akkanaati hojii jiraachuu gaa. Nama gizee ati salaattu isaan hin salaanne, nama akkanaa kana hojii jiraachuun akkami? Yoo dhiinitti jiraate immoo dhuga dubartiin gartee dhiigafaatti jira. Yoo dhiinitti jiraate, namni kun wayita salaatu waatti bananii haasa'uu fi kolfuun hin jiru. Hanga namni kun haasa'u qalbiin gartee ni baddi. Rabbi sodaachuu qabanii jechuudha. Yoo gartee kan waan kana fudhannee gartee odoo hin salaattu itti iyyuu fi muuziqaatti banachuu fi waa dhageessuu taate, nama akkanaa mana tokko wajjin galan dhumatti dubbiin. Hayyee, insha Allahu ta'ala, gaafii itti aantu ceenaa, karaa gaafii sagaleedhaan dhufteetti haa dabarru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekoti teenya, gaafiin qabaanis gaafiin riyyaas akkana jette. Jaartii soddaa yoonii fi jaartiin qabu naa laatute amri rabbi fudhatte. Jaartii soddaa fuudhuun naaf ni hayyamama akka shari'aatti? Yoo jaartiin na jalaa duute jaartii soddaa fuudhuu hin danda'u. Ajaa'iba! Namni tokko gartee intala fuudhee intalti duraa duutee, wata duraa duute haati miciyyoo duutee tun haati jaartii isaa xiqqoodhaa jennu, hangas mara gartee namuma umrii ama 35, 40 dhaluu dandeessu haa taatu, feetu bareedduullee haa taatu, intalti isii duraa yoo duutee haadha fuudhuu hin danda'u, laa yastatii. Yoo intala laallatee, haadha laallatee duraan, yookaan intala laallatee odoo miciyyoo gartee nikaan godhatin intala isii Kun akka malee. Intala isii odoo gartee nikaan godhatin jechuu, yoo eega miciyyoo laallatee booda haadha deebuu ni danda'a. Miciyyoo nikaan godhan laale, miciyyoo laallatee hin taaneef, miciyyoon akkuma laalatetti jechuudha. Miciyyoon hin taaneef jibbee haadha fuudhuu ni danda'a. Waliigaluu jirra. Waan jennee, namni tokko yoo gartee haati jaartiin isaa duutee haadha miciyyoodha fuudhuu ni danda'a. Eega miciyyoo fuudhee irraa dhale yookaan eega isii fuudhee nikaa godhatee, yoo isiin ka gartee duutu taate, jaartiin haadha miciyyoodhaa fuudhuu laa yastati, hin danda'u. Yoommoo haadhaas miciyyoos laalee miciyyoon itti bareeddee eegas miciyyoo dhiisee kan nikaan godhatin haadha fuudhuu ni danda'a. Haadha laallatee yoo haatiin ta'iniif kan nikaan godhatin miciyyoo deebi'ee fuudhuu danda'a. Akkas kana alatti eegata kan nikaa godhatee miciyyoo nikaa godhate haadha fuudhuu hin danda'u. Haadha yoo nikaa fudhate godhate miciyyoo fuudhuu hin danda'u. Hayyee, gaafii itti aantu ceena, maasha Allah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin tiyya iddoon masjidaa yookaan goojjoon jechuudha, sunnaadha moo waajiba? Warri waajiba jedhu maal dallalfatan? Warri akkasuma immoo sunnaadha jedhu Maal daldalfatan? Akkasuma immoo ka bid'aa jedhamnu maal daldalfatan? Sadiin kana sababa waan ta'eef naaf himaa isiniin jechuu fedha. Gaafiin tiyya. Irra deebisi, iddoo masgiidaa moo? Alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Gaafiin tiyya girdoo masjidaa. Girdoo, girdoo. Girdoon masjiida ta dhalaa fi dhiira jedhutti jedhamu sana. Oh, naa galee. Girdoon masgiida gartee masgiida dhiirti duraan salaatti, dubartiin boodaanii girdoo godhuun tun, warri sunna jee maal daliilfatan? Galee, warri sunna jee maal daliilfatan? Warri bida jee maal daliilfatan? Warri gartee girdoon hin jirtu jee, wanni isaan daliilfatan hadiisa zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi masgidni ergamaa rabbii girdoon qabu. Dubartiinis duubaan salaatti, dhiirtilleen duraan salaatti. Hadiisa gartee riwaayaa Tirmiizii fi Abu Daawud irratti boodarraan gurbaan salaatoo salaanni dura dhiiraa salfii duraati. Irra fakkottuun saffii dhiiraa ta boodaatti. Irra fokkottuun salfii gartee ta dhiiraa tarraa boodaati. Ta dubartii ta duraati. Irra gaariin ta dubartii ta boodaati. Ta dhiiraa irra gaariin ta duraati. Gurbaa gartee akkanatti si jalaan rukuu godheeti intala bareedduu takkaa salfii duraan salaati. Zamana rasuulaati. Hadiisa kana duuba gartee sahaabaala xaanii gootanii hadiisni kun akkamitti sayya jee warri gariin ni didan. Hadiisni immoo laa gubaara alayhi, hadiisni sayya. Ibnu Hajar sayya godhe, Albaanii sayya godhe, wakadhalika Sheekh Muhammad Walloolleen sayya godhe, hadiisni sayya. Hadiisni eega sayya ta'e, Araabiin tokko tokko hadiin hin beeyne achi jalaan laaluun bal. Kana Rabbiin walaqad alimna almustaqdimiina minkum walmustaakhiriina jee Rabbiin. Ayata kana buusee jechuudha. Tanaafuu maal si agarsiisaa, zamana rasuulaa girdoon hin jirtu. Egaa gaafa Girdoon hin jirtu. Abdallah ibn Amr ilmaas intalti shammitu annaa 0 7 Waaru annaa. 0 4 0 0 6. Akkasumas zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi Waalaikum salaam. mucaa amata 6 gartee ka ummataan salaatu. Mucaan gizee inni rukuu godhu, gizee inni sujuudu, hudduun isaa ni mul'atti. Ayyee. Ni mul'atti jechuudha. Mucaan daa'ima amata 6 ni salaakisa, quraana beeka. Kanaafuu waan jaan waaru annaa aboonurraa huccuutti biti, mucaa kanurraa cuqqaalaa jette dubartiin ijaan agaran, girdoon jidduu hin jirtu jechuudha. Girdoon jidduu hin jirtu. Kanaafuu wanni ati agartu, wanni ati ilaaltu maal jechuudha, wanni gartee asirraa sii galu. Eegasii mucaa qamiisa bitaniif, Amri ibn Abi Salamaa ta'uu hin beekne Amri. Eegasii mudawwar bitaniifi famaa fariitu jee takkaan gammana jee akkasitti guyyaa san bitaniif jechuudha. Kanaafuu warri gartee girdoon hin jirtu jee kana qabatan, warri gartee ni jirti jee waan isaan akka qabatan irraan beeknu. Masjiida Shaamuu watarrillee hin jirtu beektaa girdoon tun. Hin jiru, hin jiru, girdoon hin jirtu. Masjiida isaanii dubartoonnis moggaa takka qabataniituma ta'an, asumaan teessee oluma bira salaatanii, girdoon hin jirtu. Akkas. Hayyee, gaafii itti aantutti haa ceenu inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anis gaafii takkaan qabaa. Gaafiin tiyya, daa'imti guyyaa akka dhalattee torban guyyaa akka dhalattee gugeessee waan irraa qalantuu jira. Wanni kun akkamii amantii wajjiniin waliin ni deemaa? Daa'imni wayita siif dhalate aqiiqaa jaama. Dhiira yoo dhalatte, yoo dhiira ta'e, dhiirti yoo ka ta'u taate korbeessa 2, dubartii yoo taate korbeessa 1. Yoo qabaattee irraa baasuun dirqama, irraa qaluun. Yoo hin qabaanne sirra hin jiru, fifuu hin qabdu. Fifuu waan nyaattu hin qabdu siif jaartiinis. Jaartittuu waan gootu hin qabdu. Eega umaan qabaanne sirra hin jirtu. Yoo waa qabaatte immoo sirra jirti. Qabaattee yoo irraa hin qalin, ijoolleen xiqqishoon hadiis sayyaatti Albaaniin fidee hadiisa ajaa'ibaati. Ijoolleen tun daa'ima hulaa jannataa irra dhadhaabbatan. Seenaa jannataa jaaniin. Hin seennuu jaanii diidan. Maal eeydan jennaan, haadha abbaa keenya eeynaa jaanii haadha abbaa isaanii harkisanii jannata naqan. Warri kam? Warri haqiiqaa irraa qalamte. Warri haqiiqaa irraa hin qalin odoo qabanii akka taatanii sintu beeka. Uma walitti qaban jechuudha. Walitti hin qaban. Yaa subhaanallah. Shafaa'an fuudhaniif. Guyyaa tokko nama tokko haasa'u irraa arkeetiin, ilmoo yoo haqiiqaan irraa hin godhamne, hatta si booda yoo haftee du'aa isii gootellee sin fayyaddu yaa barbaadatu. Akkas. Maal jaatu isinii Alwaladu murtahinun bihaqiiqatihi hadiisa jechuudha. Hayyee gaafii itti aantu ceenaa warri qabdan ilmoo gisee isin dhalatte rabbii keessan shakkaruuf haqiiqaa irraa godhuu qabdanii kara gaafii itti aantu haa jennu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiin kiyyaas guyyaa boruu kan ilmi namaa fuuldura rabbii alamaa dhaabbatu keessatti Qur'aana keessatti suuratul sajadaa ayaa shanaffaa irratti fi yoomin kaana miqdaaruhu alfa sanati mimmaa ta'udduun jedha. Ammallee suuratul maarij ayaa shanaffaa irratti fi yoomin kaana miqdaaruhu kamsiin alfa sana jedha. Ayaanni kun lamaan akka waan addatti dubbatamu fakkaata. Mee akkamitti walitti araaramuu danda'a yookaan walitti dhufuu danda'a? Kanaan danaa baasaa isiniin jedha. Bakka tokkotti 1000 jedha, bakka tokko 50,000 jedha. Dhaabbiin guyyaa sanaa jechuudha. Mee kan addanaa baasaa fakkaata. وإن يوما عند الله كألف سنة مما تعدون. وإن يوما غيان تكو غيان تكو يچو كألف سنة أمتا غرتي خمتك لكوني فكنيا أمتا جا غيا جا غيزة ربي سبحانه وتعالى سمي بدتي فوان شوفهم غيان تكيتي خرب بيرا غرتي نتي نبرتي أمتا خم تكا ربي بيرا غيا تكو سنكس قويا غرتي أمتا 50,000 كافر رتكستا كافر رتي أك غرتي أمتا 50,000 دابتيت يوم القيامة مؤمن الر كافر رتي كسي جبات مؤمن رتي مو لافتو كونما غرتي أمتا غرتي كوما تكوتايت أكزي تكسي تجمي قرن علماء غرتي هاي غافي اتيان تتي تركان فن إن شاء الله تعالى. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiin kiyyaas guyyaa boruu kan ilmi namaa fuuldura rabbi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Anillee gaafii wayii qabaa gaafii nani qabu namni tokko jechuudha. Jaartii nikaha qabdu irratti zinaa yoo dalagee jedhe yoo tooybatanii rabbiin kadhatan rabbi namaa dhiisamuu sila nikaha jaartii sanii qaburraa isa kadhatanii jechuu barbaade kana nama addaan nama sassaabu. Obboleessi keenya waan jiru shiishii jaa wanni tini wanni jaa addaan wanni hin godhu. Namni tokko intala jaartii namaa ta nikaa qabdutti zinaa yoo godhe jaarsa isiisan dhiifama gaafatamoo moo gartee rabbiin gartee toobaa deebi'ee firraa rabbiin namaaf ni dhiisaayii tayyattu. Waan jennu awwalan dura gartee jaartii namaa telefoonaanis ta'e maaliin ta'e waa'ee jaalalaatti haasa'uun dhorkaa mamnu'a. Sababaan gartee itti gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa taqrabu zinaa jee zinaatti hin kalaawinaa jee walaa tasnuu hin jennu. Asbaaba zinaa irraa namni fagaachuu qaba. Jaartii namaa itti badii yoo daleeyde sheeyitaanni yoo si dogongarsiise na'uudhu billaahi yoo badii kadi daleeydu taate toobaa gama rabbii deebita. Jaarsa dheeyxee gartee jaartiteetittiin badii dalagee jechuun ammallee badii biraati. Ifa laaku takka ifa jeesu miciyoo namaarrallee rakkoo fidu badii daleeydee hamtuu daleeydee tanaafuu toobaa gama rabbii deebii waan akkanaa irraa fagaadhu. Waan akkanaa irraa fagaadhu. Leannahu rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaaf dhiisaa jee rabbiin. Inna Allaha gafuurun rahiim. Rabbiin gafuurun rahiim. Inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'an. Dilii cufa namaaf dhiisa rabbiin subhaanahu wa ta'ala illaa haqa namaa malee. Tanaafuu waan kana gartee itti gartee dhiyaachuu dhabu jaartii namaa badii dalaguu dhabu akkasi. Osoo seerri shari'aadhaa kan jiraatu taate eegaa fuute waan kana jaartii heerumtee jirtu daleeyde taanaan dhagaan cafaqamtee ajjeefamta ture. Walaakin seerri addis irraa baasu hin jiru waan ta'eef if dhoysitee osoo namatti himuun taane gara rabbii keetii toobaa deebitee guyyaa tokko sheeyxaanni waan akkasii keessa buuse ganaa ittiin deebi'attee murattee irraa buqqa'uu qabda. Haala saniin toobaan ta'ee balamti yookaan ammoo waan kana akka deddeebitoo taate toobaan akkasiitis hin jirtu osoo beeytuullee waan akkana ammas dalaguun qabdu rabbi nu haa tiisu. Akkas yoo doolaan islaamaa jiraattee addi irra godhan yookaan toobaa gama rabbii deebi'u. Doolaan islaamaa jiraannaan deeytee na cafaqaachuu ni qabda. Akkas. Jiruu feeta silaa deeyteef hin kennitu numa ta'uu godhu meeti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Gaafiin kiyyaas namni tokko dhaabbatee fincaanee istinjaa godhachuu ni danda'a. Talamadaati dhaabbatee eega istinjaa godhatee booda uduutee salaatuun namni itti hidhatee hojii salaatuun hoo akkami? Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatuh. Zijaa keessa rabbiin jannataa isin haa qananiisu. Namni tokko dhaabbatee fincaanee istinjaa godhachuu ni danda'ama. Nama kana dhaabbatee fincaanu istanjaa godhatee yoo namni namaan salaatee imaama ta'ee namni duubaan salaatuu danda'ama. Wanni dhorkaan jiru. Dhaabbatanii fincaanuun taa'anii fincaanuun yajuus. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee dhaabbatee illee fincaane taa'ee illee fincaane akthara irra guddaa taa'ee fincaane. Aayishaa ummul muuminiin namni rasuulli salawaatu rabbi islaam alee dhaabbatee fincaana jee faqad kadaba kijibeet. Huzeyfata ibnu Yamaan riwaayaa Bukaarii irratti ergamaan rabbii dhaabbatee subaatata qawmin dikee ummata irratti dhaabbatee fincaanee jira. Girdoo akkana gartee asiin nasattari jeeni dhaabbatee Huzeyfaan laayifii arkee jira riwaayaa Bukaariiti. Aayishaan hin agarreetti. Huzeyfaan arkee jira. Aayishaa waan jaaniin ummul muuminiin radiyallahu anhaa isii waan mana keessaa agartee ilmi isii himte. Beekumsa isii himte ulamaayin akkas jaan. Ilmi isii himte isiinis waan agartee himte. Mana keessatti taa'ee malee hin fincaanu. Ergamaan rabbii salawaatu rabbii islaamaa alayhi hanga Yahudaalleen unzuruu haadha rajul yabuulu kamaa tabuulu lmar'aa jaaniin. Ergamaan rabbii isaa taa'ee fincaanu harkanii Yahudaan laala akka dhalaa taa'ee fincaanaa hanga jaan takka. Kanaafuu Huzeyfata ibnu Yamaan illeen manaa alatti isaa dhaabbatee fincaanu argee jira. Akkasii wal araarsan namuu waan arkee himaa. Kanaafuu hadiisni akka jiru da'iifa kam ka gartee namni dhaabbatee fincaane gartee qalbii gogogaa maareen akkanaa jiru cufti munkar da'iifa. Da'iifa. Kanaafuu ta'anii fincaanuu jira dhaabbatanii fincaanuu jira. Dhaabbattee fincaanuuf immoo waan sirratti utaaluu gartee waan sirra fincaan sirratti as deebisu firraa eeguu qabda. Firraa eeguu qabda jechuudha dhaabbattee hoyte fincaantu. Tulluu faarraa fi gadi gaf fincaante fi olitti ol fincaante immoo si gaddeebi'a. Si gaddeebi'a. Qilleensa gartee si qonni si goorta. Kanaafuu dhaabbatee fincaanee goggooyfatee sooftiin goggooyfatee funyaan irraa harka dhiqatee funyaan irraa eegaluu danda'a. Istanjaa kan godhan. Sooftiin goggooyfatee. Riwaayaa Nasa'iiti. Yajuuzu lahu. Yoo sagaraara jiraates taa'ee udaansaa goggooyfatee fincaansaa goggooyfatee ka'ee deema. Deemee harka isaa dhiqatee funyaan irraa eegaluu danda'a. Odoo bishaan jiru. Ilaa istanjaa. Akkas. Kanaafuu nama kanatti dhaabbatee fincaanee udu'atee sirriitti gartee udu'atee dhaabbatee yoo inni uummata imaama ta'ee salaachisee duubaan salaatuu dandeessa. Oni dhorkan jiru. Hayyee yeroo hundagaa anaaf isin dhaabbannee fincaanuu hin qabnu yeroo takka takka bakka gatteenyee yoo facaane fakkeenya roobni faan jiraate yoo dachii dadda'ee wanni huccuun nu faca'u jiraatte bakka akkasii dhaabbatanii fincaanuu irra wayyaadha. Bakka akka diqee bakka akka najisaa dhugaa jiru. Yoo gatteenyee ni najifamna waan ta'eef bakka taanitti ammoo tusii duuba shir jetteetuma gattaa'u barbaachisaadha. Keessaa gaamma hedduun keessa warra nu jala jirtan bakka isin jirtan bootaatti fincaanan ta qophoitee jira dhaabbachuutti isin ajamsiiftuu gatteessan hedduu irra bareedduudha. Ammoo dhaabbattanis wanni badaan jirtu inshaallah. Gaafii itti aantu ceena. Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Gaafiin kiyya akkana jetti sheekota kenna. Gaafiin kiyya yeroo udu'aaf deemtu du'aayii udu'aan istinjaa dura godhamtu godhattee yoo mana fincaanii seentee waddaatte Fixe ayyasaanii. Allahumma yaa Yoo du'aayii godhattee du'atte jee cal jee bara du'aayii godhattee. Laata bismillah irraa bakka si buute jechuu deemaa na fakkaatu. Bismillah allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan ante seentamu. Bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Akkas jetta. Ayyee mee gaafiin isaanii muramtee gaafii jirtu ta'a fayyaa ceena inshaallah. Warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni garee gaafii dhiiraa jalatti argamtan. Sababa keenya gaafii takkan na dhibee mee gaafii tanaan tana baasa. Dubartii alal kitaab fuudhaa jettan. Dubartii alal kitaab tana fuudhaa oguu jettan. Dubartiin tun ka osoo beekan jallataniitiin yookaan ka jarri amantaa bira gabbaranii an amantaa bira gabbara. Akkami fuudhuun danda'amee addaan na baasaa ifanaan taane dubbiin tun. Tarii takka oguu ati mana hin jirre ijoollee ta'e tana fuutee isiin gara jallinnaa kanaan deemti mee akkamitti fuudhuu danda'an gaafii tana addaan na baasaa gaafii tun deemti. Gaafiin tun wanni isii fagoo dubbiin isii وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامهم حل لهم والمحصنات من والمحصنات من والمحصنات من النساء تجرتي دبرتين أدب قبض تعالوا الكتاب تفرين دين قرن كسيبر تشاتين قرن Ta friendiin goone ta friendii gartee qubatti hin godhanne sayyoo taate ta kitaaba aalul kitaab sirritti jala deemtu ta kitaaba sii sirritti gartee amantii sii hordoftu sani ta fuudhaa jee. Ta ammaan tanaa friendii quba qabdii isaan ta aalul kitaab dhiisii teenyaa'uu quba qabdii amma si galee dubbiin tanaafuu ولا متخذ الأخدان يا ربي سبحانه وتعالى. إذن دوبتني آل الكتاب دوبرتي آل الكتاب ويتجان تسريت أمانتيسي أردفتو أمانتيسي تسري لا سني ولكن زمني فتنة هذا لما نقرتي أمتي نيماو تقرتي دين بيتو دبجر تنافو أكما قرتي شيخ ياسين جي رحمه الله yoo namni kun gartee rakkatee biyya faranjii biyya kawaajaa joorjii dubri keenya dhabame jee Sheekh Yaasiin dubri keenya yoo dhabame ta gartee kawaajaa joorjii ta faranjii san fuudhii jee ni nyaattaanii dhuydaa akka taatu hin qabdu si galeemma sanuu islaama isii fuudhi irra sii jira sanii alatti immoo teenyaa'uu ni jirti teenyuma fuudhaa jee haa ta'u akkas dubbiin sii fagoo. Maasha Allah gaafii itti aantu ceenaa teenyaa nama fuudhu dhabdeeti ganama kana afaan heddummaa isaa fuudhaa jeetiin daawaa godhuu ture. Ijoollee wanni waan hin taane dalagu jirtuuf bakka hin taane namni wanni seenu jiruuf karaa hin taane namni wanni deemuuf ka fuudhuus hin fuudhu ta'e heerumtullee hin heerumtu ta'e heerumtee jirtullee akkas akkas waa hedduu jira. 0 7 0 8 2 wanni haalli 8 kitaabaatiin jennu hin jirtu. 1 1 3 3. Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Eessuma gaafii jirraa gaafii qaba. Nagaa wallahi gaafii fi deebiirra jirraa gaafii qabaatte gaafadhu. Hello. Hayyee hin dhagahamu telefoonni isaaniitti. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaan isaanii hamtuu waan gaarii. Eessuma hin fudhanne. Ustaazawwan teenna qaalii baga rabbi isin bulchee sa'aatii kanan isin gahe jecha inshaallahu gaafiin tiyya akkana jetti salaata witrii yookaan salaata laylii kan jedhamu sana raka'aa afur afuriin salaatuun rakkinna qaba yookaan khilaafa qaba dandahu salaatuu dandaha gaafiin tiyya tanumaa inshaallahu baarakallahu fiik. Salaata layliidhaa afur afuriin afur walit dhaabdee salaatuu dandeessa afurii walit dhaabdee salaatuu dandeessa onni dhorkaan jiru eegasii takka rakaa tokkoon yookaan sadiin cufta afran walit diriirsu. Ayyee rabbi kan fuudhinis jaartii gaarii haa kennuu fi dubartoota keenyaaf illee raaziyaa rabbi haa kennuuf kan isaan hin daddarbine. Inshaallah Assalaamu gaafii itti alaikum. aantu ceena. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan itti gaafiin tiyya. Gabaaba ati gabaaba jettee na diddee sheekha dhalaanii hedduullee hawwaa gabaabaa miti. Ati gabaaban jettu abshir atummaan gartee haala qabaadhu haalummaan kee hin gabaabbatin malee ta gartee si jaalattu bashbash sodaatin dheertuu rabbi sii fida ati gabaabaami dheertuu rabbi sii fida atummaan haala qabaadhu abshir. Nama gabaabaa gabaabdummaa dida malee dheertuun hin diddu ateeroo gaggabaabduun laalin. Ijoolleetu hanga ati gabaabaa caalaas duraa gabaabbataa ati gabaabaa waan taateef dheertuu laallachuu qabda. Gabaabduunis bakkuma san laaltee diddi inni gabaabaan gabaabaa ijoollee kamtu nu jidduu baa waan juufaan nama sodaachisa. Saniifuu ati dheertuu laale oguma laaltuu hayyee karaa gaafii itti aantu jenna. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba gaafiin tiyyalleen intala intalti eessuma keetii dhalte fuudhuun ni danda'amaa? Intala intalti eessuma keetii dhalte intala eessuma keetiitu fuudhuu dandeessa dhiisi muciyyoo muciyyoos fuudhuu dandeessa wanni si dhorkaan jiru intala eessuma keetiitu fuudhuu dandeessa. Haati si dabartee yoo isheenaa sitti haftee isii fuudhuu dandeessa inshaallah hayyee. Baay'ee barakaatu gaafiin kiyya tokkoffaanii mallaqa yoo namaaf niyyadhee nama sanii biyya biraan irraa jiraatee fageenya jechuudha. Nama saniif kennuu dadhabee nama biraatiif maqaa isaatiin niyyadhee kenneef ta'a. Gaaffiin lammaffaan immoo ammas mallaqa wayii namaaf kennee hin fudhu jedhee namni sun kakatee anis hin deeffadhu jedhee kakadhee boosa erga kakannee lamuu mallaqa sana an fuudhee waan biraatiin bitee lamuu deebisee jarumaa wajjin itti fayyadamee gama kanatti maaltu narra jira isiniin jedha. Kaduraa mee kaduraa? Kaduraa maallaqa nama tokkoon heddee namni san biyya biraa irraa jiraachuudhaaf yoo nama biraa ta'e kan inni taa'u kan jechuun niyyattee nama saniif yoo niyyattee namni san biyya biraas biraa jiraate nama sanii erguu sirra jira. Nama sanii kannuu sirra jira. Nama saniif kannuu irra si jira irra sirra jira jechuudha. Bakka inni jirutti erguufi Allahu alam akkas haadha waa afdal. Waan amma gaafiin lamadaa nama tokko anis maallaqa gartee kanneefiitiin innis kakatee didee anillee niin kakadhee deebinee gartee hojii waan biraarra oolchee wanni sirra jiru kakuu teessan ati waan takka dalaguuf eega waan sarara kakatte san kakuu teessan guyyaa sadi soomani yookaan miskiina 10 nyaachisi haadha waa. Hayyee gaafii itti aantu ceenaa inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جتنا أستاذ سكينيا؟ أكنا قافت أو قافتني. سجلين دران أرجع نجمعنا فكاتا ردي بيرك قفته يفهم أوليني. قافين تيا أما باية ور كنا كيساو سودرك باية ركوني قرر جرا قرر كهما ده. كم وجه يرتموا. هلكن هلكن جت شرابة قرني بالله. Ganama fajrii yoggaa kaanu shurraaba san hin baafannu qorraa jira akkasumatti masahii goonaa ganama maraayyuu jecha wanni sun akkamitti ilaalamaa qorra sodaa jecha shurraabii baafatuu dhabuun kun wayi kararraa nama dabsaadhaa kan jettu gaafiin tiyya. Gabaabdutti ganamuu gartee qorra dura kaalsii gubbaa haquudha. Shari'a Islaamaatti ganamuu kaalsii irra gubbaarra haquun hin jirtu. Amma anarra qorri gartee tun ta'a akkamii hamtuudha sheekotii suudii jirtu yoo gaafatte irra wayya. Qorri kun ka akkamii an akka kiyyatti qorra hin beeku. Inni dhaamotti irra hamtu. Gizee qaamochuu qaate. Kanaafuu waan akkanaa kana warra sheekotii suudii jirtu isaa yoo gaafattan irra afdal. An qorri kun qiyaasa hangamii ka shari'aan onni goote irra hin beeku. Kanaafuu guyyuu immoo kaalsii irra masii godhuun shari'aa keessa hin jirtu. Daanga qabdi. Daanga qabdi. Sa'a 24. Hayyee gaafii itti aantu ceena. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin tiyya gaafiin qaba sheekaa. Gaafiin tiyyas bilbila moobaayila azkaara irratti hidhatanii yeroo fakkeenya hammaama fa'aa seenan waan akkana asii hammaama irra jiru fa'aa qiishaa azkaara yoo zakkare maasiyaan sirratti jiramu jiru akkamii wanni kun. Gaafiin lammadaa ammoo namni nuti wajji jirru fakkeenyaaf uummata kaafiraati. Manni kun hindiidha wajjin otoo hojjennu wajjin jira isaan kanatti yoo fakkeenyaaf akkuma nama kaanii gaaris itti oolanii tola itti ooluunis akkam wama gaariidhaan jaallatuun akkam ilaalama. Azkaara gartee moobaayilii irratti godhuu azkaarri kun gizee gartee azkaarri ga'ee laa ilaaha wahdahu laa shariika lahu lahul mulku kana kana faa ja'a. Subhaanallah alhamdulillah ja'a azkaarri kun sagaleen. Qoonqoo ol fuudhee jechuun moobaayil kun gartee akkasitti irra godhanii jiru. Wanni kun irra guddaa moobaayil kun waan sagaraa seenaniif jecha waan kana irra godhuu dhabuutu caala. Yanna of hin beektu yeroo sagaraa seentu cufanni ja'a jechuudha. Kanaafuu waan kana irra godhuu dhabuu khabarruu jira khabarruu ati taa'ii ilaali. Taa'ii qaree san. Taa'ii qaree san akkasi. Kaan immoo gartee nuti nama kaafiraa uummata kanaa hojii dalaynaa. Innis tolatti oola nuti illee tolatti ooluun kun akkamii ati kaafiraas yoo ta'e tolatti ooli daawaa gartee gara islaamummaan tun gaarummaa islaamummaa agarsiisi. Hojiin garsiisi. Islaamummaan tun akka gaarii taate akka inni islaamoofaa godhuu danda'u qabda. Akkas kan alatti immoo akka nama islaama jaalatutti immoo jaalachuu hin qabdu. Mamnu'a shari'aan siin ayyamne. Shari'aan siin ayyamne. Tolatti ooluu dandeessaa akka nama musliimaa jaalattu kaafira jaalachuun shari'aan siin ayyamne mamnu'a. Akkas. Hayyee gaafii itti aantutti haa ceenu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ustaaza arra gaafii qayyarre fakkaatti jaartii tiyya sadiin keetiin shaniin deeffadhe numa innaa sheekh arra gaafii qayyarre akkanatti gaafiin tiyyaas. Salaata guyyaa jummaa maaliif daruuriin jechuun rakaa lama bichaa salaatan sheeka hayyee gaafii lammaffaan salaata asriitii fi salaata zuurii maaliif sagalee qaqqabanii salaatan kaan maaliif sagalee qabanii salaatan jidduu lamee kanamaatu jira. Barakallahu fiik. Irra waa'ee jaartii dhiiftee kanaan gad dhufte. Eegumota jaartii ta'an nurraa dhiiftan nagaya obbo alhamdulillah. Egaa obboleessa keenya waan jedhu salaata gartee subiidhaa maaliif rakaa lama ta'a akkasii? Jummaa jeessu jummaa. Salaata jummaadhaa maaliif rakaa lama ta'a? Maali wanni kuni? Aslan waan ta'eef illee shari'aan nuun himne immoo hikmaan khutbaa waan gartee khutbaan godhamtuuf laalla Allahu alami khutbaa waan godhamtuuf rakaa lamatti gartee ammaa shari'aan deebiste. Immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rakaa lama Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi rakaa lama salaate. Maaliif rakaa lama taate yoo jette immoo ani deebisaa siin qabu. Akkasumatti zuuriitis gaqqabaddaa salaataadha zuurii fi asrii. Makriiba ishaa'ii subii immoo ol fuudhaa qaraa jira Rabbiin. Ajaja Rabbiitiin dalaga Rasuulli islaami. Fedhinnaa isaatiin miti kagartee ifii filatee zuurii fi asrii qaqqabatee salaatee makriibaa fi ishaa'ii fi subii immoo ol fuudhee qara'uuf fedhinnaa isaatiin miti ajaja Rabbiitiin. Maaliif Rabbiin kan akkana godhee jette immoo nuti deebisaa siin qabnu. لا يسألون ما يفعلوا وهم يسألون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. Gaafiin tiyya waa'ee majaarsaaf jaartii kana inni dummeessinaa leettanii jirtanii dhiifame jecha karuma shari'aan jedhu nikaa wal godhannee eega nikaa wal godhannee booda wal dhabnee erga wal dhabne ammootu wama silaa irra sirraa'uu wal sirreessuu dandeenyurra wal dhabnee sanuma sababeeffachuudhaan amma nikaa irraa buusinaan jette lakki hayyee kaayoo waan waan tanaaf taate rakkoon hin jiru dogongora kiyyeen fudhadha jedhuun illee hin barbaadu jechuutti turte. Kanaafuu eega hin barbaadini maallaqa kiyya naa deebisi jedhee waan maarii sani yoo deeffadhe halaala moo haraama? Addaan baasa. Kanaafuu maali? Nahiitu malee itti ansanii kun jaanii na cinqite akkaan eegu maallaqa kiyya kamaarrii ayyoo na deebifte akkamii wayi haraam na qabaa eega na hiiketti na cinqite. Eega na hiiketti na cinqite maallaqa maarii naam jibba. Jaarsa jaartii wal jaalatanii wajji jiranii oduma wajji jiranii gaa wal dadhaban. Ani garteen danda'u gartee na hiikii si hojii jiraachuun fedhuu harkaa keen fedhuu jette maharee ati kanniteef siif deebisti. Gabaabdutti ooyiruu goote loon goote doolaara ta'e diinaara ta'e dirhama ta'e si deebisti. Maallaqa sii fudhatte maallaqa kee fudhatteetu maarii ta'e dhaqqabdaan wanni biraan jirtu. Namni guyyaa qiyaamaa nama jaalatu wajjin kaafamaa nama jaalatu wajjin tahaa kan nama gaggaarii jaalatu isaa wajjin kaafamaa kan Yahudaa Nasaaraa jaalatu kan Shi'aa fi Abash jaalatu illee hundinuu nama jaalatu wajji ka'a. Saniifuu nama jaalallee godhatan laalladhaa jechuu jira. Shi'aa fi Abash jaalachuun ni danda'amaa isaan hoo'ee Shi'aa fi Abash akkuma tokko. Obboleeyyan. Kaafira san irra isaanii turraa maadhaa hojjetee jira. Obboleeyyanii tanaafuu laa yajuus laa yajuus. Jara kaafiraa sayyoo dandeessa waan beekanii amansiisuu dandeessa kun jarri si sirreessa malee sirreessuu hin dandeessu. Saniifuu sharrii isaanii irraa fagaatte irra sii caala. Akkas. Hayyee gaafii itti aantutti haa jennu. Namni tokko fakkeenyaaf azaanni yoo bahu wajjin jechuu qaba. Akkaatuma silaa jiruun jechuudha. Fakkeenyaaf azaanni fakkeenyaaf telefoona keessaa yeroo baay'ee ni azaanama. Bootaan sun murteessaa yoo hin taane yookaan immoo murteessaallee osoo ta'e fakkeenyaaf jechuun bootaa sii mijaa'ullee haa ta'u bootaa sii mijaa'uu dhabuullee haa ta'u telefoona keessaa azaana yoo sirriitti bahu yoo ofirratti cufte wanni kun akkamii irraa gaafii ni qabdi moo hin qabdu ka jedhudha. Gabaabdutti moobaayil azaanuu azaanuma waytanni azaanuu moobaayil kun yeroo sitti himaa asriin ga'u zuuriin ga'u makriibni ga'uudha. Yoo sagaraarra jiraate ni cufta sagaraarra yoo jiraatte akka nasiibaa gartee ni dhaamsitaa yoo gartee jalaa azaanuu goytanni azaana jalaa deebisuu dandeesse ni deebista homaa rakkoon qabu yoo immoo gartee bikkisan bikka gartee hin mijjooyne taate azaana wani azaana bikka gartee muuziqaa faatti banan makiinaa faa keessa nasiiba deema namni wallee faatti banan Wallee makiinaatti banan tana gartee hedduu horuu dhabuullee yoommoo makiinaa paablikii gartee kumaati aftoobis seentee makiinaa kana seentee yoom tabiraatiin barbaadetti hin dhaqqabdu maal hin taatu dirgim godhanitti banan. Yeroo akkasii yoo azaanee azaana kee irraa cufta. Firra irraa cufta. Akkasii yoo cuftee rakkoon qabu. Hayyee karaa gaafiitti aantu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Warreen guruuppii kanarratti argamtan hunda keessaniif. Egaa gaafiin qaba, gaafiin kiyyas egaa iidiin yoo guyyaa jimaatarra bu'e jimaanni salaatama moo hin salaatamu? Kana gaafiin qaba. Inni yoo gartee jimmatarra dhufee jummaanni salaatama moo hin salaatamu? Irra wal dhabdee ulamaa'iin. Warri gariin rasuulli immoo salawaatu rabbi islaamu alayhi nuti iidaa salaanne jummaa ummataan ni salaannaa ka fedhe haa dhufu ka fedhe haa hafu. Imaama yoo taate immoo ummataan ni salaatta jummaa. Amma wanni jiru gartee Abdallah ibn Zubayr zamana isaa eega rasuulli du'ee salawaatu rabbi islaamu alayhi amiira ta'ee Abdallah ibn Zubayr sahee isaan saa jummaa ummata iida salaateeni asriitti gabbe. In salaannee jan jummaas zuuris jaanii haasawani zuuriin ni buutii jan walaakin jummaalleen yeroo sanitti isiillee waajiba waajibni waajiboonni hin godhu zuuriin immoo hin buutu. Sheekh Mahamad Walloon fidee sharhii nasayii isaa keessatti zuuriin abadan irraan buutu. Warri gariin kunoo gartee asruma dhufee salaataa jaanii daliilli gartee warra zuuriin hin buutu jeetu gartee irra gartee wayyaadha. Faatuma Hajji abshir ni dhufte. Hayyee karaa gaaffii itti aantu cina. Warahmatullahi wabarakatuh. Garee oomishtoota abdii biyyaa gaafii dhiira lammaffaa jalatti argamtan gaafiin qaba. Gaafiin kiyyas waa'ee hajjii irraa. Waa'ee hajjii irratti namni tokko hajjii mataa isaatii hajjee dirqama ofii irraa buusee yoo jedhe itti aansuudhaan haadhaaf abbaa irraa namni tokko yoo hajjuu barbaade haalli ittiin nama san irraa hajjuu akkami? Akkasumas namni irraa hajjamuu danda'u nama akkami? Nama lubbuudhaan jiru moo nama lubbuun hin jirre irraa hajjuu hin danda'ama? Haadhaaf abbaa irraa hajjuu yoo danda'e gaafiin xiyya tanaa deebisin eega. Namni dura nama biraarraa hajjii godhuudhaaf ifiif godhuu qabaa. Ifi eega godhe booda haadharraayis abbaarraayis godhuu danda'a. Yoo haadhaa fi abbaan isaanii lubbuun jiraatan yoo isaan hajjii godhuu hin dandeenye taate rakkoorraa deemuu hin danda'an dadhabanii laaffatanii soso'uu hin dandeenye yoo taate irraa goota. Haadha teessis abbaa keetiis. Yoo immoo isaan wayita lubbuun jiran lubbuun jiraatanii yoo isaan hin dandeenye irraa goota. Yoo du'an silaa'u dubbiin qabdu yoo du'anis irraa godhuu dandeessaa jechuudha. Akkaataan itti godhan dalagaa cufa gartee abbaa keetirraa labbeeyka ani shubrumaan jenne labbeeyka ani abii jechuu dandeessa jettee dhagaas waan cufaas niyyaa abbaa keetirraa hajjuun ummaa teetillee jechumatti gartee maallaqa ummatatti kannitee maallaqa warra hajjuu jira ummaa teetirrii fi abbaa keetirraa bakka takkatti hajjuu dandeessa akkasi. Hayyee gaafii barruudhaan jirtu jaarsaa saayibtittii xiyyaatu hajjii biyyarraa godhuudhaaf deema. Saayibtittiin xiyyattu maallaqa isiitiin bakka irraa irratetti gargaartee gara hajjii yoo fidde abbaa mana isiidhaa rakkoon ni jiraa jetti. Abbaa mana isiiti? Gara hajjii fidduuf waan irraa irrate maallaqa itti guuttee fi. Ni dandeessi. Guututtuu yoo feete irraa kafaltee fiduu dandeessi. Hayyee gaafii walitti dhaabnee insha Allahu ta'ala abbaa mana kiyyaatii wajjin hajjii goonee turre yeroo hajjii irraa silaa deebinu wareega hin qalle wareegni kun nama hajjii godhe hunda irrattuu dirqama moo moobatiidhaaf godhan waan jiru gaafatan. Wareegni tamattuu hagaa tamattuu agartee tamattuu gootee Allahumma labbayka al-umraa jettee biyyarraa umraa ta'e gootee eegasii beena safa wal marwaa xawaafa gootee waajjira fixxee halaal taata. Yoomu tarwiyaa labbayk alhajji jettee hidhatta. Gizee kanaa wareegaa sirratti gartee jira jechuudha. Wareega kana yoo hin godhin sadii makkatti soomanteeti galtee 7 soomanta aadaa koo. Hayyee akkasumatti xawaafa wadaa meeshaa wayii takka waan qabnuuf jecha nu dhorkanii hin xawaafne saniifoo maaltu nurra jira waan jiru gaafatan. Xawaafa gartee xawaaful wadaa ka gaggeessaa jechuudha. Ni ilaallamee hin beekne. Hayyee insha Allahu ta'ala kara gaaffii sagalee ceena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin guyyaa har'aatis kana fakkaata. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa umrii isaatiin jiran addunyaa sana irratti nama meeqa harka isaatiin awwaalee, nama meeqa nabiin keenya harka isaatiin awwaalee jetti gaafiin teenya. Isinitti hin dheerannu, ustaaz. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi an ka hadiisi sayyaatti gartee agarree Khadiijaallee harka isaatiin awwaalee, warra biraa gaan hadiisatti siiraa gartee. Warri siiraa nama shan jaanii. Warri siiraa nama shan jaanii. Shanan gaanii ta'ii gartee hadiisa sayyaatti ni jiru. Zulbijaadiinii fi Juleebii fa'aa jara kana akkasuma Musaa eenyummaas kabira nama shan talaa kullee haal warra siiraa biratti kasii jira. Khalaas, ayyee. Nama shan jaan warri siiraa. Garuu laaluu qabna gaa, warri ammoo dubbii warri siiraa jee qofa irratti yoo Isaan deemne qofa irratti hin hirkanu lakkee. Hadiisatti arku hadiisa. Wanni irraan goonu hadiisatti arguu qabna dirqama. Isaan illee beektaa siiraa wanni irraa gafitan ichirraa fiduu qaban, walaakin namni kun hadiisni sahih mawduu ammoo hadiisa. Warri siiraa yoo gartee hadiisa da'iifaaf sahih gartee nu qocooloo akkasii wanni godhan bareeda. Akkasii taftiisha godhuu qabna abbaa. Akkas yeroo yaayyee tana insha Allahu ta'ala yeroo siiraa isiniif barsiifnu anumarraa eeggadhu tanaa siif fida insha Allah. Hayyee kara gaaffii itti aantu ceena. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warreen guruppii gaafii fi deebii jalatti argamtan hundi keessanuu nagaa fi raammanni isin irratti habuu isiniin jecha, anilleen gaafii takkaan isin gaafachuu deemaa. Reefu hundara guruppii biraa irratti gaafadhee guruppiin sanii miti naan jeni. Akka itti haa gaafiin tiyyalleen gaafii salaataati. Namni tokko kan hojii hin qabne, kan hojiirra hin jirre, hojiin isaa ittiin ulfaanne, waqtii salaataa san dabarsee salaata zuuriitii fi asrii irratti wanna godhee salaatuu danda'a. Ammas makriibaa fi shaayii walirratti rakaa lama lama, makriibaan rakaa lama, shaayiin rakaa lama, rakaa afur, isaan lamaan akka salaatuu danda'a. Akka kun inni waan jiraati moo waan hin jirre? Kanaan gaafii isin gaafadhee naa deebisa asirratti. Namni dalagaaf jee salaata walirra fiduun, dalagaaf jee rakaa lama lamaan salaatuun hin jiru. Musaafira yoo taate rakaa lama lamaan makriibaas gizee makriiba gizee azaanee makriiba rakaa sadeen salaatta. Ishaayii gizee azaanee rakaa lameen salaatta yoo mana jiraatte musaafira taate. Yoo masgida reeyte immoo warra masgidaati hojii afur salaatta. Adaa huwa sunna min sunna. Abdullah ibn Abbas gaafa gartee karaa hojii deemu masgida wayita dhufne jee ummata masgidaati hojii afur salaanne. Yoo mana keenya jiraanne musaafira rakaa lama salaannaa jee. Namni tokko dalagaaf jee zuurii ishaa zuurii fi asrii lama lama salaatuun, dalagaaf jee salaata yeroo irraa ammaas baasee zuurii fuudhee asrii hojii bika takka salaatuun laa yajuuz, dhorka shari'aatti. Hayyee karaa gaaffii itti aantu haa ceenu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyya warreen guruppii gaafii fi deebii jalatti argamtan hundi keessanuu baga guyyaa jimmataatiin itti isiniin geessinin jecha, nagaa fi raammanni isin irratti haa bu'u. Sheeka keenya gaafii takkaan qabaa. Gaafiin akkas jetti: namni tokko hoggaa karaa deemu jiru, yoo musaafirummaa karaa deemu jiru, yoo kan soomanni itti ga'u taate, soomana san ofirra dabarsee, soomana ofirra dabarsuu hin danda'u, karaa deemu jira, yoo soomana san ofirra dabarsee qadaan kafala jee niyaate, niyaan sun ni taatiifi? Yoo ammoo osoo inni qadaa sana hin kafalle soomanni kun duubaan itti dhufe, qadaa kan dura kafalamoo soomana kana soomana? Gaaffii kan addanaa baasaa isaa baanaa dhibbi. Jechuun musaafira karaa deemu jira. Karaa deemu jira, soomanni itti seene niin kafala jee yoo niyaate ni masanii ga'e ammoo ni kafala, yoo baatiin taan itti dhufte hoo duras kam kafala? Jechuun imaltuu seeneeti fure. Namni tokko soomanni itti seenee imaltuu odoo karaa jiru furuu danda'a. Furee wayita mana isaa gale guyya 5 ta'uu guyya 6 ta'uu qadaa kafaluu qaba. Soomana kaan soomanee kaafe soomanee 20 yoo ta'e, 25 yoo ta'e, 20n san soomanee 10 yoo fure, kurnan gizee gartee soomanni bee kurnan kafala. Yoo odoo inni kurnan hin kafalin soomanni kaan irra dhufee hoo, soomana itti dhufe soomaneeti kurnan irra jirullee kafala laazima. Osoo nagee qabu immoo achiin eeguu. San duratti immoo kafaluu qaba. Hayyee karaa gaafii itti aantu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya gaafiin qaba. Anis illeen gaafiin kiyya jaartiin qaba. Jaartiin tun ni kijibdi. Tumees dadhabe. Kijiba kanaas irraa adda muruu dadhabe. Haalli ishii wajjin jiraachuu danda'uun akka kamiimee waan kana naa ibsuu dandeessu. Gartee kijiba guddaa qabdi, nama guutus nima kijibdi. Kijiba ishii dadhabe, tumee tumee inni gorsee dadhabe. Waan an godhu wallaale, gaafii sana naa deebisisin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessoo, waan ajaa'ibaati. Namni khaasatan jaarsa jaartiin namni ol jaalatu ta'e, jaarsa jaartii ta'e, kabiraallee ta'e, kijibni kun hedduu halaaka. Wanumaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuhalladiina aamanuu kuunuu ma'a saadiqiin jee, hedduu warra dhugaa dubbatu hojii ta'a. Dhugaa dubbachuu, namni kun gartee kijiba yoo bare gartee hattaa yuktaba inda Allaahi kadhaaban. Gabaabdutti nama gartee kijibaa, fulaan ibnu fulaan ilmi abaluu abaluu kadhaaba, kijiba, yuktab inda Allaahi kadhaaban, Rabbi biratti gartee nama akkaan kijibu jaanii kataban galmee san keessatti. Amma obboleessi keenya waan joo jaartii xiyya tana kijiba irraa dadhabe, ni kijibdii, ni kijibdiidha. Maaliif kijibdi? Wanni kijibduuf maali? Rakkoon isiin kijibduuf maali? Kijibatti maaltu isii geessa? Mee qorannoo godhate. Maaltu isii tana kijiba geessa? Kijiba kana durattuma gartee siis kijibumaan gartee si heerumte moo oduma akkasii kijibduu? Wanni kun akkami? Tokkoffaa waan jettuun hadiisa gartee Rabbiilleen dhugaa dubbadhaa jee. Yaa bareedduutii, akkanan ta'in, hin kijibin, kijiba dhiisi jiin gorsi. Jala deemi, kijiba waan isiin irra kijibdu kana laali. Xinxili, hadiisaan gorsi, quraanaan gorsi. Hanga dandeessu gorsi. Hin loliniin, hin tumin. Hin loliniin. Hin tumin, suuta bira gattaa'iitii gartee kunoo Rabbiin akkana jee. Nama kijibu qabriin hin qotamtuuf. Galee halaaka kijibni kun gartee waan baddu nama geessa. Kijibni gartee hamtu si geessa. فإن الكذب يهدي إلى الفجور جبر وإن الفجور يهدي إلى النار. Daangaa tarkaanfachuu, dalagaa badduu dalaguu si geessa kijibni. Dalagaan badduu fi daangaa tarkaanfachuulleen ibidda si geessa. Tanaafuu waan jettuun, yaa jaartii tiyya, kijibuun kun si balleeysa, ibidda si naqaa, dhaaphurraa jiiti suuta taa'ii gorsi. Suuta taa'ii gorsi. Rabbi gartee haa gargaarsi, Rabbi si haa gargaaru, isiillee gartee Rabbi haa qajeelchu, sillee Rabbi haa qajeelchu, nullee Rabbi haa qajeelchu. Gummoo waan gootu irra guddaa akka isiin waan keeyrii caqastu godhi. Akka gartee isiin waan keeyrii gartee muhaadaraa sheekottii waa'ee kijibaa haa sheekottii waa'ee kijibaa faa dubbattu. Kijibaa irraa dubbattu, muhaadaraa quraana fi hadiisaa san keessa kaayiif akka isiin caqastu godhi. Akkas godhi, jazaakallah, gorsi inshaallah. Akkas, Rabbi haa qajeelchuu. Amalli kun gaara akka laafu namarraan deemu jedhanii Rabbi siif haa tolchuu. Atti hedduu uleen ittiin jarjarini. Namni gariinis gizee ulee harkee waan hin ta'in hundatti jeefirraa kijiba himaa, achumaanuu kijiba bara. Ulee atis dib gootaas akka malee dib hin godhini. Uleen suutaa deera. Yoo ati uleen an fariirsitee, lolaan an fariirsite, waan dhugaa kijiba nan dhiisu jetti, kijibumaa haasoo jechuudha. Waan hin balleessin hunda balleessi. Ati hin baareessin. Hin baareessin, Rabbi si haa gargaaru. Akkasii ayyee, obboleeyyan dhiyeenya kana hunda beektaa sheekha, isin maaliif suuraa teessanii suuraa dhalaa YouTube gubbaa keessan waan akkana kanaa hedduu takka na jinku jira, nullee barreessee ol baasee waan kana hin dhiisa warri YouTube kun. Daawaa nuti goonu ni fuudhan, dhalaa fidanii nu jidduu kaayan, fidanii dhalaa nu bira kaayan nu kana. Ammallee haareemmoo. Sa ammallee bara halgaddumaa irraa dubbadhee ture bara dhalaadhaan dachiisa miidhas gubbaa balleessan. Namni gariin warri teknooloojii ammayyaa sanatti namanin warra numaa akkas godhu jiraaf taa'u jira, warra nu YouTube qaba isaanii ol baasu jira, warra nu taa'u jira. Ayyee, nama YouTube san qabattee nama san. Wallaahi nama as keessa jiru, nama nan beeku faadha akkas godhu jira. Bakka. Bar suuraa ta'e dila takka bara. Itti dhiisi. Akka waan nu jala marxifatee Waan goonuu Alii Sufiyaanii, Ibsaa Dhugaatii, si ana hatta ijoollee biyyaa dabarsitu, ijoollee shamii roba sunillee irraa naftu cufa dhala nu jidduu kan dhala nu bira kan. Waan kana daawaa khayrii facaasu jiran jenne itti dhiifne, haa facaasanii, badiin hin jirtu. Dhalaa tanamaa nu bira guuran. Namni kun nuti dhalaan footoo hin ka'inaa, akkanan ta'inaa, akkas hin ta'inaa jennaan. Garuu daawaa teenyarra dubartootaa jira. Sin ka'inaa nuun jechaa jaartii isaanii irra kaayyatanii. Amma gaafiin deengatti na dhufte. Nuun suuraan ka'inaa jechaadha, suuraa jaartii teessanii fuutanii YouTube gubbaa kaa'utti hin jirtu. Jaartii akkam boo, jaartiin teenya maal YouTube irraa gooti? Nuti nu harkaa innee jaartichi gubbaa waan keenya. Obboleeyyan tana hubachuu qabdan qaceellotti, isin hundin warri amma nu jalatti asiin jirtan, nama YouTube gubbaa suuraa teenyaa fi suuraa dubartiidhaa wal cinaa kaa'u gisee gartan, nama san barruunis haa ta'u isinilleen nama kanaamtu irraa deebisuuf achirra kaa'us obboleessa keenya. Garuu nuu fi dubartoonni wal hin fakkaannu. Wanni nuti haasofnuu fi suuraan isaan nu bira kaa'u wal hin fakkaattu. Amma guyyaa tokko faa Naaf isheen kana wallaalu jira fuula keessa. Fidanii intala nu jidduu kaayan atillee anillee akka waan isii ilaalu jiru nu godhe bakka. Naaf ati wallaalu jirra ammoo intalti nu jidduu jirti. Atis akka waan isii ilaalu jirtu. Waan kanarraa illee dubbadhee ture muhaadaraallee irraa godhee ture. Yoo eega wanni kun haareetti wama dhiyoo tanatti jiru maas irratti dalaganii. Waan hin Kanuma dhiyoo tana. Hatta waan dheengadda ganama waraabne suuraa dubartii turre jira. Bakka dadhabne akkam goona akkam irraa ta'e. Wama takka nuti haasoo inni dhalaa fidan nu bira kaayan. Yaa subhaanallah. Ayyee khayruma rabbi nuuf haa godhu. Ammoo isin garuu warri wanni hubachuu qabdan akka waan kana nuti irraa walaba taanee hubachuudha qabdan nuti suuraa dubartiitii fi suuraan teenya walitti hin dhiyaattu. Tunuu mataa gara nu galchitee hedduu takka nu yaachisu jirti isheen irraa haasonii ture waan kana. Rabbi sodaadhaa isaanii janii. Walaakin jarri biddeenatti amane waan ta'eef qarshitti amane waan ta'eef wanni yoo dubartiin bira jiraatta heeboo sheekotiin isa dhalaaf bira keessa jee namni akka ajaa'ibaa daawwataaf ammatti deebi'ee sababuma kanaa nu bananiif jechuudha maallaqaa isaabumaaf maalleen anuu isaabamuuf isaan waan kana godhan garuu kan beeknu nu godhu jiraaf ta'a nuti waan kana akka irraa walaba taane asumaan nu baddaa isiniin jechaa inshaallah kara gaafii itti aantu ceena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz keenya akkamiin nagaa fayyaa keessanii gaaffiin qabaa gaaffiin xiyya sakkana jette kunoo. Haadha manaa tantee takka yoon ifiif wayitii soomanaa misaaliif ati sa'a irraan qabdu yeroon beektu efa raabbatte booda hojii raftee efa hojii raftee booda osoo hojii rafu jirtu sirratti azaanan efa yeroo sanii yoo dhaabdee san booda osoo hin dhiqatin sirratti azaanan akkami soomanni sun ni jira moo badi moo akkami mee bakka tana sana FC ammas talammaffaadhaa haadha manaa tantee takka yeroo hirriba hojii raftu akka feetetti akka nyaanteetti akka sii mijatetti hojii rafte akka haraamni qabaamee bakka tana tanaa baasaa ayyee gaafa xiyya tana baay'ee. Ayyee gabaabduu obboleessi keenya waan jiru namni tokko yoo gartee haadha mana isaa soomana keessa furanii makriiba booda amma ishaayii booda zaashan booda rafan odoo hiraamni hin gahin odoo inni wajji gartee wal qunnamtii godhu jiru yoo kaazaanu jiraate akkamii sa'aan gartee inni hiraabaan laallee hiraaba eega nyaate silaa'uu hiraaba eega nyaate wajji rafuun dhorka hiraaba duratti sa'aan ganaadha jee odoo inni wal qunnamtii godhu jiru jechuudha odoo inni wajji ciisu jiru yoo kaazaanu taate amma azaanni numaa hin jiru jechuun azaanan dhageenyaa jennu jari lameenu yeroo hin beekamne odoo inni yaadin jechuu odoo hin beekin walqunnamtii wajjin godhu jira odoo inni wajjin walqunnamtii godhu jiru gizee inni irraa raawwatee ka'ee gabbee aduu nu baate soomanni isaanii akkam soomanni isaanii sayya lanna'uu jarri kun waan takka gartee irraan beekan yoo ham yoo gartee ganaadha za'aan jee ka hojii rafu taate odoo immoo za'aa laalee odoo beeku yoo hojii rafe soomanni isaanii bada kuni akka gartee jaahila umaan beeyneeti odoo hojii rafu jiru yoo itti azaanee achuma dhaabee soomana isaa maal godhuu danda'a itti fufuu danda'a jechuudha. Itti fufuu danda'a. Gin wanni takka wanni beekuu qabdan namni eegee yeroo hiraabaatis za'aa laallachuu qaba beekuu qaba waan kana. Wallaalummatti yoo duraa taateedha qofa. Yeroo ammaatti wallaalleen jiru moobaayil qaba sa'a qaba. Yeroo ammaatti immoo moobaayilii jira maal jira irra guurrataa irratti godhataa alaarmii kanaafuu waan kana eeggachuu qaba. Takka sanii talamadaa namni tokko jaartii haadha mana isaa akka fedhetti wajji rafuu ni danda'a tayyattu. Akka fedhee wajji rafuu ni danda'a immoo bikka gartee sagaraan irraa baatu qunnamtiin godhin sanii achitti kara fedhetti feetu dhaabbatatti feetu ciisetti gara fedhetti wajji qunnamtii eessa ta'uu qaba bikka ilmoon irraa baatu farjiisii ta'uu qaba jechuudha. Farjiisii ta'uu qaba. Maaliif jennaani ayata quraanaa keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee nisaa'ukum harsun lakum faatu harsakum annaa shiitum. Jaartiin teessan ooyiruu teessanii ooyiruu teessan akka fedhanitti qunnamtii godhaadha. Sababa agartee Yahudaan namni yoo jaartii gama duubaatiin itti ida'ame isiin gamachi garagaltee inni gama duubaatiin yoo itti ida'ame ilmoon dhalattu ijjisii shalaala taatii jaa Yahudaan. Wayita kana rasuula gaafannaan rasuulli Kadabat il-yahuudna yahuudaan ni kijibti. Rabbiin aayata kana buusee jaartiin teessan ooyiruu teessanii ooyiruu teessan akka feetanii wajji rafaa. Immoo jee rasuulli islaamii feetan dhaabbatatti feetan ciisiisatti feetan gara feetanitti wajji qunnamtii godha. Immoo bikki qunnamtii godhan eessa ta'uu qabdi? Bikka ilmoon irraa baatu. Karaa feeteen kottu walarkaan caamatee takkitti san ta'uu qabdi. Inshaallah karaa biraa deemuu hin qabdu. Dalagaa qoomii luut dalaguu hin qabdu. Kun minal kabaa'ir. Inshaallahu ta'ala karaa gaafii itti aantuu ceena. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. Gaafiin akkas jetti. Jariidaa Arabaa kana maqaa Quraanatii fi Bismillaahi Rahmaani Rahiim ka jedhu fa'aa irra jira. Yoo zubaalatti dabalame akkami gara biraa bakkee hin qabnu. Zubaalatti gatuun akkam ta'a? Shukran. Gaazexaa agartee afaan Arabaa akka bahu dura afaan Arabaa yoo haasoo siyaasaa fi waan adda addaa yoo ta'e humaa rakkoon qabu. Yoommoo bismillaa yoo eegalamee quraana keessa gartee wanni takka takka gartee alhamdulillah rabbil aalamiini bismillaahi kana kana yoo qabaate achi darbuu qushaasha keessa darbuun dhorka. Sagaraanis gartee xaragachuun dhorka. Bika qushaashaa darbuullee dhorka. Bismillaahi katabbiichi gubbaa yoo jiraatte. Akkas eeggadhaa kan yoollatti. Ayyee sheekha quraanni faayyoo dhume gubuun ni taa'ee. Quraanni gartee yoo akka malee ta'e cicciramee maal ta'e inni jaan ulamaa'ee gartee gaa irraa akka nu gartee nu laqqabeetti waan kana gubuu ni danda'amaadha. Immoo hadiisatti waan harka hin qabu numa guban maaliif naan akka malee wanni ta'a. Ayyee gaafii itti aantu ceena inshaallah. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin kiyya gaafiin qaba gaafiin kiyya. Biyyoota akkaan dhageetti ulamaa'ee takka takka irra intala nikaa hin qabnetti haasawuu ni dhorkaadha. Yoo waliin jaalattas jaaladhe akkamii jettee kalaama kana qofa gaafattee kalaama kanarratti yoo si eeyyamte nikaa godhachuu yookaan immoo hojii haasawuu qabduu jaa wanni kun akkam ilaalamti. Waan takka takkaan asirratti argaa. Intala takka ta jaalattu siin fuudhaa sigalee siin jaaladhaa siin fuudha jechuun ni dandeessa. Sanii alatti waa'ee gartee mustaqbala fuula dura keessanii wajji haasa'uu ni dandeessa. Kana alatti waan biraa wajjin haasa'u gabaabdutti. Hayyee obboleettii takkaa waan jettu sheekh gaafii barruudhaan jirtu abbaan mana kiyyaa osoo nikaa nan godhatin duraa na butee buttaa saniin warra jala na baafattee na wajjin galuu ture eegas nikaa na godhattee dhiyeenya kana akkumaan isin hordofu nikaan akkasii akka hin taane waan hin bareef jecha haareetti warra dawwaliirra naa deebi'uun juun na dida yoom faskii firraa godhe maaltu jira yookaan akkamiin tahaa waan juu gaafatti. Na butee? Na butee jimaayii na dalagee achuma nikaa na godhattee nikaan akkasii kan taane bareetiin haareetti irra deebi'achuun jira na didee akkamiin godhaadha. Egaa buteemi. Dur butee. Butee badiiti dalagee. Abbaan isii nikaa godhe. Haaluma isaan zina dala jiraniin godhe. Isan duuba wallaalummaadha. Nikaan kun wallaalummaan godhan isheen badii dalagan. Amma isaan uumaan qabutti gartee abbaan nikaa godheef. Maadaama hooyi ilmoo garaa qabdii gaafas. Ulfa yoo garaa hin qabne yoo ulfa garaa qabaatte hin ta'u. Yoo egaa ulfa garaa hin qabaatiin wallaalummaan gaafas godhan nikaa abbaan godhe numa jira usii taa'ii. Ayyee. Usii taa'ii jana bulee. Karaa gaafii itti aantu ceena inshaallah. Gaafiin numaa silaa kana nurraa gaggabaabbatte hedduu bareedduudha wallaahi. Warri gaafii gaggabaabsitan yeruma hundaa'u gaafiin teessan daftee deebiti. Warri dheereessitan ammoo gaafiin teessan booda antii walirra laallu inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ustaaza keenya galatooma gaafii takka qabna gaafiin akkana jetti. Obboleessa kiyya takkaa'u saahiba kiyya riyyaa kiyya kan wajji hojjennuutu halkanii guyyaa numa booya. Maaliif boochaa jeetiin gaafadhe yeroo subii salaannu hunda. Yaaboo ani abbaan qabu abbaa kiyya anaa daa'imaan narraa du'e. Fuula rabbii galee abbaa kiyyaaf ittiin barre du'aan addunyaa irraa baqate abbaan kiyya. Hiriyyaa abbaa kiyyaa guun halkan hunda abbaa kiyyaa suni yaadadha. Kanaafin yeroo rabbii kiyya salaata salaatu abbaa kiyya yaa rabbiin agarsiisi manaamaa illee yaa rabbii kiyya waatu waatu jira. Du'aan isaa godhu halkan guyyaa rabbii kiyya abbaa kiyyaaf niin kadhadha araarama. Garuu abbaan kiyya guyyaa qiyaamaa turra naannii harkaa'ee takkaawoo guyyaa qiyaamaa guyyaa ilmi namaa kaafamu sun abbaa kiyya rabbiin naannii agarsiisaayee waan kana hadiisaan fi quraana keessa ni jirti ta'ettu gaafii dheebete obboleessa kiyya tokko jazaakallahu khayran ustaaza keenya deebisaa gaarii isin irraa eegu. Jazaakallah khayra jazaa baarakallah fiika abbaa kee akkanumatti du'aayii godhii fi akkuma gartee rasuulul islaam ijee إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة أشياء جي. صدقة الجارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. أتي ولد صالح ربي سيقولوا عبادات يقولي رب أبا خيتي في دعاء يقول دائما أكلت تجي أتي أبوشي أبا خيتي دعاء يقولوا أتيني العلم خير كسب غلطة سيقول شا علم خير كسب دعاء سيقول أبا خي يموت ريك أمات تنين أركا خجو سديسي نبي الله إبراهيم عليه على نبينا الصلاة والسلام أبا إسحاق كافر أركه أبا إسحاق كافر ربي غرسيسي جهنم كيجو تغرسيسي يا ربي تكيني خناولي ولا تخزيني يوم يبعثون جن يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم تكيني خناولي يا ربي خيا خم تجري ينان شرجي مثلا لجنيني نبي الله إبراهيم أبا إسحاق ورابي ديبسي ربي جهنم كيسا درب يا إبراهيم أني قرتي إبدا جنة كافر رت حرام قريتين جرا جي ربي سبحانه وتعالى دوباتي أبان كي مسلمة آتي لي مسلمة سيجر سيزني أجرت إن شاء الله بإذن الله قص خيري جبيس ربي وجين جنة خيسة ولسنا أجر سيسو عبادة جبيسي سافل لك اسمه دعاء جبيس ربي أرارمو رب رحمة أقولوف سياسة برسيسو تلين أكما ماس حديثة رواية بيهقي تي رواية دارقطني تنا فكاتا ألباني سيقول إن الرجل لترفع درجته في الجنة جان. إن الرجل لترفع درجته في الجنة نما توكو صدركان سا أول ديمت جنة جلال را أول ديم فيقول أن لي هذا جا جنة غبا ويتجيسني يا وان جنة يا جلا جلا إيسان إيساتنا تاتي باستغفار ولدك لك في الدنيا جانين المخيتو كبر على رمسي خرج جرا المخيتو كبر دعائي سيقول جرا تناف ربين سيول فود جرا جنة خيس جنة تجرتي ولا نتولين ديم تنافو أباخي دعائي كودي في إبادة كودي ما شاء الله بارك الله فيك نمني كان يتكا إن دقيني والله هندا خيناه ربي مرين وليريسي نما هذا أبا ساني خجرن تولت تولو خدواني فرحمة الرخرتو ربي نواقدو بليان كينا تينيل ربي يوصل نفقة جلشو انتساني كجلة تولي ربي نبليس خينا أبا ساني فرحمة أقدو إسلي ربي خنا جالا جبي سويتشا خرا غافي تيانتو جير إن شاء الله عليكم ورحمة الله وبركاته warreen gruppii gaafii fi deebii jalatti argamtan hundi keessan nagaa jiraammanni sirriitti haa jiraattan jecha anilleen gaafii xiqqoo takkaan qabaa. Gaafiin xiyyaa nuti yoo takkaan isaa baanala wal jaalanneeti bakka walitti dhufuu hin dandeenye an waan lafa fagoo jiruuf jecha inni waan lafa fagoo jiruuf jirtuuf jecha walitti dhufuu hin dandeenye naaf isiin kun akka walitti dhufnuuf bakka isiin waada na galchitee anis deebi'een waada isin galchee deebitee isiin ammoo kan biraa jaalachuu eegalte irratti an ammoo isiin ganne isiin hin jaaladha isiin waan akkanaan irratti hojjette wa'anni kun ni jira moo hin jiru kan addanaa baatase. Ayyee obboleessi keenya waan jiru ajaa'iba zamanni bar zaman ajaa'ibaati. Waaduma kana maa kachaa namni. Michiyoo takka wal jaalannee jee addaanillee fagoo jirraa akka malee wal jaalannaa isiillee na jaalatti anillee ni jaaladhaa. Waada na hiixee waada na hiixee anillee waada seeneef anillee waadaan isii naqe oduma akkasii gartee adda fagoo jirraa biyya adda fagoo jirraa waliin agarree warra harkachuu hin dandeenye oduma akkasii gartee naaf isii wal jaalannuute kabiraa na gubbaan jaalachuu eegaltee akkanuma abar teknooloojiitu kanaaf vaayipara biraa eegalte idan kabiraan na gubbaan eegaltee jaalatti. Ani waada kana yoon diigee akkamii waan nummaan gartee duraanuu waliin seenan waada hin jirre abbaa waan hin jirre itti firrakkin yoo isiin gartee si dhiiftee kabiraa gartee jaalatte atilleen tanuma si jaalattu laalladhuuf heeru fuudhi karaa gabaabaa waan inni wanni jaamaa waa takka biraa. Ayyee karaa gaafii itti aantu ceena inshaallah waada bilaash seenaan olinaa namni waada diigaa olu munaafiqa ta'a. Waada hin guunne seentanii deebitanii olitti diidanii galmee munaafiqaa irratti hin barreeffamin isiniin jechaa karaa gaafii itti aantu ceena. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجماعة أستاذتي أستاذ أنس محمد ما شاء الله تبارك الله ربي نسأل الله جلته ملكي ربنا فريرسو Gaafii gabaabduu gaafii tokkittiin qaba. Gaafiin kiyyaas kanuma. Darasoonni tokko tokko Jumaa Mubaarak jechuun bid'aadha jedhu. Wanni kun maa inni waan akkamiiti beekuun dhugumatti bid'aadha moo maali mee wanta kana addaan naa baasaa. Jazaakallahu khayran. Rabbi jechan isin jaalladha, wallaahi rabbi jechan isin jaalladha. Rabbi si nuuf haa jaalatu. Rabbi si haa jaalatu, nulleen isin jaalanna insha Allah. Inshallah rabbiin ati nu jaalatteef si haa jaalatu. Baarakallah fiika, jazaakallah khair jazaa. Darasoonni tokko tokko Jummaa Mubaarak bidaadha jaanii, akkamii dubbiin tunii? Darasoota sanirraa nulleen tokkuma. Nutullee irraa tokko, darasuma sani nutulleeni. Haa ta'u, Jummaa Mubaarak guyyaan cufti guyyaan barakaa qaba. Jummaa Mubaarak jechuu sana wayi agarree? Hin jirtu Jummaa Mubaarakiin. Hin agarre. Bidaatun dhuguma. Amma durallee irraa dubbannee turre. Jummaa Mubaarak jechuu tana gartee hadiisa kophatti wanni dhufe takka hin jirtu. Kanaafuu waan hin dhufin takka, waan sahaabaan Jummaa Mubaarak hin jiin, ta Rasuulli Islaam hin jiin, waan jennuuf hin qabnu jechuudha. Saniif. Saniif didan. Kasi qofaadhu. Hadiisni tokkotti hin jiru. Jummaa Mubaarak jechuun ni jirti wanni jaamaa jechuun ni dandeema wanni jaamaa waan agarree hin qabnu. Akkas. Hayyee, karaa gaafii itti aantu ceena insha Allahu ta'ala. Jummaa Mubaarakiin bidaadha, guyyaa Jummaa waliin hin jina. Du'aayii faa godhadhaa, du'aayiin guyyaa Jummaa akkaan qeebalamti. Keessaa ba'da lasrii du'aayii jabeessaa, salawaata nabi irratti heddummeessaa, bakka Jummaa Mubaarak jettan san salawaata buusaa insha Allah. Waalaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaaffiin qaba, gaaffiin koos akkanadha. Dalagaa wayitu jira. Hayyee, nama dawwalee shira. Intaa jedhee gaaffiin qaba. Lammaffaa irratti gaaffiin koo. Kadura maal? Egaa namni waan azali tokko fakki. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ustaazota keenya galatoomaadha. Gaafiin qaba, gaafiin tiyya bakka shiishaa dalaganiin jira. Bakka san shii uummanni shiishaa irra naa kaayyeetiin irra kaayaa fi anammoo tiyya shiishaa san hin dhugu. Hayyee. Obboleessa kiyya tokko jira, haadhaaf abbaa kiyyaa wal dhabe. Anis ammoo biyyaan baa jira, kanaaf ammoo wanta inni haadhaaf abbaa kiyya san jecha wal dhabeef. Wayii, hayyee. Hello. Hello, hello. الو، السلام عليكم، الو، السلام عليكم أستاذ أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله. Gaafiif deebii deebisuu jirtan na fakkaate, isin gaafatu barbaade, waa isin gaafatu barbaade. Gaafadhu, gaafadhu. Gaafiin tiyyallee dubartiin takka jechuun xiqqeennaan jaarsatti gisee heerumte, odoo isiin argitanii sossobanii ka heerumtu taate, mijiyoon tun nama xiqqoodha. Abbaan isii mijiyoon tun odoo haraamni irratti hin dalagamin dhufee nikaa godha jedhee amaanaa isaanitti aame, amaanaa san odoon eegin itti dabalame, eegasii dhufanii nikaa hidhan. Nikeenni isii kun hin jira moo hin jiru? Immoo as deebi'ee dubartoota biyya keenyatti hedduun isaanii jechuudha ni heerumanii, eega heerumaniin booda sheekolleedha ka hidhu. Maaliif nikeenni kun odomaa sheekoleen odomaa diinii keessa beekan hidhanii, odoo wallaalummaaf namni nikaa odoo wallaaleetiin hin jedhe nikaan qara'u. Gaafiin kiyya kanumaa, jazakumullahu khairan. Hayyee, wayyaak wayyaak. Intala takka abbaan wayita gartee nikaa isiniifin godhaa, as deebi'ee nikaa godhaa je'ee gartee hangasitti gurbaan jerjeree badiyooti dalagu taate, zinaa yoo ka godhan taate, haraam yoo ka dalagan taate, nikaan godhan, adda ari'aniiti fageessan addaan. Eegasii jarri kun gartee yoo toobatee, aboo toobanne, aboo naa kannaa yoo jee, isiilleen jaalatte galee toobatanii gama rabbii deebi'anii sheenawanii, isiilleen ibaadaa isiitti fuftee, innilleen ibaadaa isaatti fufee, tanaafuu eegasii maal godharree nikaa godhanii jechuudha. Nikaa godhan. الزاني لا ينكح إلا زانية. Namni zinaa godhee nama zinaa godhee fuudha. Dhiirti zinaa goote dubartuma zinaa gootu fuudha. Dubartiin zinaa gootus dhiiruma zinaa gootu heerumti. Sababaan itti gartee wanni kun dhufe, Marsad ibn Abi Marsad anaaqaan tala jaamtu Makka keessatti tagartee mana bunnaa beetii dalaytu, mana farshoo dalayti, Makka keessatti mana farshoo dalayti. Isii tana gartee inni islaamawee duratti gartee hojii turan. Inni islaamaweeti Madiinaarraa Makka dhaqee usaaraa gartee warra boojamtoota kana gartee Makka irraa Madiinaa fida dhoyse. Kana duuba anaaqaa toora isiin jirtu sanitti isaa gaaddisa jala suuta deemaa gartee nama irraa eegaa deemu. Anaaqa jetteen. Naam jeen. Anta Marsad jetteen naam jeen. Ahlan wa sahlan marhaban jetteen. Kottu gaabbiti indana alleyla jetteen idan nu bira buligaa jetteen. Yaa anaaqaa jeen. Inna Allaha harrama zinaa jeen. Inna Allaha harrama zinaa. Kana duuba gartee wayita akkas jee isiin ni kas jee yaa warra Makka kaa qabaa jetteen. Jala fiiganii firdiitiin duraa baafadhee jee rasuula dhufeetiin yaa rasuulallah anaaqaa na fuusisii jeen. Ergamaan rabbi anaaqaan akka isiin zina jirtu beeka. Intalti tun gartee zina jirti badii jirti. Wanni isiin toobatte hin jiru dhiiraa hojii galu jirti. Akkami gurbaan muslima ta'e kun ka imaana qabu ka waan kanarraa toobate intala tana akkami fuudhu. Waytuma san rabbiin aayata buusee azzaanii laa yankihu illaa zaaniyata. Oo mushrika. Idan tanaafoo laa yajuuz jee dhoorke rasuula islaamii. Intala takka gartee badii hojii dalaguu turtan. Micoo tana badii dalaydee isin lameen yoo toobattan adda fagaattanii toobattan warra gaafatanii warri ni kaani godha. Balli warri gariin gartee ulamaayin laa yajuuzu qat'an nama zinaa oli godhe numaahu ni kaan godhan jaanii didan. Gariin ulamaayin lakki kasii miti yoo gartee zinaa oli godhanii badii oli dalaganii toobatan ni kaa oli godhuu ni dandeema jaan. Garii warra san jala deemee akkasii ikhwaanii dubbiini dubbiin gartee zinaa tun hedduu kana laaqaatu waan fokkottu. Rabbi irraa nu hatiisu inshallah. Obboleessi keenya tokko reefu waan jee warra shiishaadhaa. Shiishaa mee hin beektuu mika? Ayyee itti dhufna inshallah bakka ata biraa ceenate jirtu. Allahu barakaatu. Gaafiin tiyya gaafii anillee gaafiin qaba gaafiin tiyya kanatti nama tokko akka nama tokko saamtee achi booda immoo yoo achi booda immoo yoo deebitee hin galchaaf jettee osoo hin galchaaf jettee osoo maallaqa barbaadaa jirtu namni sun du'e yoo immoo deebitee ijoollee saniitiif kennite hayin nama sanii hayin namicha sanii sirraa galamoo sirraa hin galu. Gaafii lammaffaa haala kamiin firraa galchuun haala kamiin danda'amu. Wanni kun waa yaaddoo keessa na jirtu waan tana akkana adeemtin isin gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waan gootu horii nama gartee kabiraa fuutee nama duraa fuutee namni sun oduma inni hin galchaafettuu ka du'u taate. Ijoollee nama sanii yoo jiraatte jaartii yoo jiraatte ilmaan yoo jiraatan maallaqa walitti qabii hizaabii hanga rabbi si beeku ka takka hin hirrifne ka takka hin hirrifne shilingii takka qarshii takka odoon hin hirrifne riyaala tokko odoon hin hirrifne hizaabii waan sirra jiru yoo dandeesse gartee inumaa biratti dahi ijoollee sanii geessiif. Ijoollee isaatii geessinaan haqni isaa sirraa bahe. Haqni isaa sirraa bahe. Kanniif gartee ijoollee isaatiif adawa. Ayyee maashaallah. Warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz nagaa alhamdulillah gaafiin qabaa gaafiin tiyya kana jetti an dukkaana shoppa yookaan dukkaana bakka meeshaa warraa gurguramu kana gurguraa gisee kana ijoollee nama guddaa hayyootaa fi shamarrantu dhufee waan irraa bita gisee kana shamarran kanaaf yookaan immoo nama wanti kanaaf giseen harkatti giseen deebisaa qabnuuf dubartii harki kiyya harka dubartiidhaa giseen deebisaa qabnuuf odoon biyyaatiin faayoo na tuqe odoonni kiyya ni cabamu cabu ni jira odoonni kiyya ni kana danaa baasa. Salaamu alaikum. Obboleessi keenya waan jiru bikka gartee dukkaanaa dalagaa. Dukkaanaan an dalagu kun deebisaa wayitaan dubartii kan nu harka faa gartee na tuyiti. Takka waan jennu ta'u du'a cabsuutti deebinaa. Dubartii wayita gartee waa gurgurtee deebisaa kannituuf xarabbeessaa irra kaa'ee fudhadhu jiin. Sanillee gorsu tokko takka sani xarabbeessaa irra kaa'eeti fudhadhu jiin. Gariin beekaa gartee maa'onni fudhadha jettee harka nama tuyiti. Harka nama tuyiti. Yoo si tuyitu hatu si tuyitu taate ati immoo waan sin jennu akka gorsaatti akka gartee shari'aatti xarabbeessaa irra kaa'ee achirraa fudhatu taakka jii. Yoo akka gartee si yaanne si tuyite uduun ni qembatu. Adaawwa gabaabdutti. Maashaallah. Gariin beektaa fi tuqa. Akkasanii ni dhiiftan. Kan shishaa deebisii jaa kan shishaa sammee irratti. Ayyee itti olyaana inshaallah. Itti olyaana ayyee. Telefoona kiyya kana akka waan vaayirasii fuudhee sagalee garii banee yoo karaa dhiise achumarraa kaasee fixa malee itti hundeebi. Wallee irra kotteen si'a ayyee mee inshaallah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazota keenya galatoomaadha. Gaafiin qabaa gaafiin tiyya bakka shiishaa dalaganiin jira. Bakka shan shii uummanni shiishaa irra naa kaayyeetiin irra kaayaa fi anammoo tiyya shiishaa san hin dhugu. Yoon irra kaayeef akkamiin laalamaa shiishaan kun. Gaafii lammaffaadha. Yoo maallaqaan shiishaan dalagee maallaqa baatin naa kafalan kana yoo masgiida rabbiitii sadaqadhe hoo akkamii mee gaafii tanaan isin gaafachuu barbaade isiniin. Jazaakallah gaafii bareedduu gaafattee atilleen barnootaaf as teessa waan kana waan gaafatteefillee barachuufi nurraa caqasi qajeellotti. Tokkoffaa shiishaa bikka gartee ati teessee shiishaa irra gootaaf buurii irra keessaaf shiishaa kana dhiixaa qacoollo dhiixee buurii fuutee irra keessee kasala qabsiiftee waan san irra keessee gurgurguran isaan ati teetiin dhuytu وهذا معصية لا يجوز تاك. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان جربين دلي في دانغا تركان فشورا ولين غرغارينا تكسني دلغان تيتو تناتي ديبتي مالك غرتي شيشة دلي دخانان مسجد خنو لا يجوز حرام عليك. دلغولين سرتي حرامي مسجد خنو لين سرتي حرامي قباب دوت بك شيشة ديسي رئي لونفا غالا يوتي استرويا baadiyyaa achi baatee akkas waan halaal nyaachuu rosii jira dhiisi bikka tana biraa fagaadhu. Jazaakallah. Ayyee gaafii itti aantu ceena. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafiin qaba gaafiin koos akkanadha. Dalagaa wayitu jira. Egaa waa biqiltuudha dalagichi waan akka midhaanii kana biqilchanii dalagaa waan akkanaati. Egaa wanta akkanaa hin ta'a jedhee gaafiin qaba. Lammaffaa irratti gaafiin koo yaa namni waan nazari tokko fakkeenyaa yookaan dhukkubfatus haa ta'u waan tokkos haa ta'u nazariin suni egaa ofirraa kaffaluun dirqama moo dirqama mitii kanan jedhu gaafa. Nazarii qodaa. Lammaffaa irratti kanan sin gaafachuu fedhe. Salaamu alaikum warahmatullahi. Biqiltuu waan akka gartee waa dhadhaaban fakkaata. Qonni obboleessi kiyya jechuu jiru. Akka gartee shiginyii fa'a akkasuma fakkaataa. Shiginyi waa dhadhaaban waan biqiluu kana dhadhaaban waan qabu san dalagaa bareeddu. Qodaa nazirii gartee godhanoo guutuu qabaa namni godhu guutuu qaba. Nazirii gartee qodaa godhu tana guutuu qabaa jechuudha. Akkasii kuwaani. Waa dhaabuun bareeddu hedduu osoo qiyaamaan boru taate ja'anii si biqiltuu takka harkaa qabu qiyaamaan san boru haa taatu. Wadhaabii. Wadhaabii jechuu jira. Akkasii inshaallah shari'aan teenya misoomatti hedduu nama ajajji. Lafa biqiltuun bareechuun hedduu bareedduudha. Biqiltuun san nama fayyaddi lafallee bareechiti inshaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazota keenya galatoomaadha. Inshaallah gaafiin qaba. Gaafiin xiyyaas akkanatti. Namichaan an bira jiru kana shiishaa dhugaa shiishaa kana irra naa kaayinaan jaa. Eegaan irra kaayee boodanii dhugaa an ammoo gama kiyyaan hin dhugu. Ani isaan fedhu gama kiyyaan. Bakka inni kunis akkamiin laalamaa gaafii lammaffaa maallaqaan isaa ana dalagee isaa ana irra kaayee fi baatin naa kafalu kana yoo masgiida rabbiitii sadaqadhe yoo akkamii gaafiin xiyyeera tana galatoomaa isiniin eeggadha. Khadiir keenya Gaafiin tanuma reefuu saniin takka takkumalleedha. Yoo namtichi ati bira daleeydu kun dalagaa waan biraa daleeydee yeroo takka takka shiishaa irra naa kaayi siin jedhu taate ani irran kaayuu wanni kun diliidha laa jiiditi. Yoo inni irra keeysu malee jedhu taate an dalagaa ta'e siif hin dhiisa jiin. Dalagaan adda daleeydu biraati beek. Yoo immoo dalagummaan adda daleeyduu shiishuma qabsiisuu taate kasala wanni gootee shiishuma qabsiisuu taate tun dalagaami dalagaa haraami. Maallaqni kun masgiidaas hin ta'u quraanaan bituu hin ta'u miskiinaafuu kan nuun ta'u. لأنه شيشان أكيني حرامة لا شك في ذلك. تنبو في شيشان أكيسان حرامتان شكين تك علماء تك ولندمن. لأنه قتل النفس لبو في فلاغو مالك غبو مالك غبو إفلاغو إفبليسو يوم مو دلغان تي دنمي چخنا برا تبرا تاتي يرو تك تك شيشان ناخا يو سنجي أني رنكايو جي ديدي يوم مو نراديم جي راديم كبرا دلغان ifin balleeysin Duniyaa faayidaa hin qabne tana jettee yanna'u qabrii tana si wajjin ciisu namtichi arabtichi ati shiishaa qabsiiftuuf kun qabrii si wajjin ciisu waan kana haraamonni godha. Namni rabbiin gartee nama hedduu gostee saba hedduu rabbi shiishaa fi timboo mokore farshootti ideyi. Tanaafoo musiibaa tana beekadhu didii biraa deemu. Hayyee inshaallah gaafitti aantu ceenee sa'aan alaikum teenyaas akka waan deemtee warahmatullahi fakkaatti ni gabaabsine wabarakatuhu. inshaallah. Akkam jirtan sheekota? Gaafiin qabaa, gaafiin kiyya caatiin haraama moo halaalaa? Ummanni irratti waliigaluu dinnee namaa wal irratti wal dhabne, gaafii san addaan baasaatii nuu deebisaa. Halaala moo haraamaa caatii qama'u? Hayyee sheekame. Suutuma nurraa jaamu. Jimaa qama'uunoo haraami moo halaalii tayyattu? Jimaa qama'uun hedduurra wal kilaafte ulamaa'iin. ومنهم علماء warri gartee akka Sheekh Muhammad Nasiruddin Albaanii, Usaymiin, Ibnu Baaz haraamummaadha fatwaa godhan. Qaxaan haraami jedhanii fatwaa godhan. Silsilaa da'iifaa keessatti Albaaniin tahariimul qaat jee kullu muskiriin haraam jeeti hadiisa san jalatti tahariimul qaat jee fideeti jimaan akka inni haraam ta'e jee fide Albaaniin takka. Deebi'ee muftii gartee Ibnu Baaz dura jiru. Muftii Ibnu Baaz jala jiru. Aftaa alaa tahariimul qaat waqad asaaba jeen Albaaniin. Warri biraalleen jimaan kun humaan qabu. Sigalee quraanatti qaraanaa darsitti qara'u jirra waan nu godhe hin qabnu, waan nu godhe hin qabnu hin qabu. Tanaafuu gartee maal haraam gootanii ja'anii amma biyya teenyaa soo fudhattee masgiida isaan jaaru jiran. Karaa Yaman kana gartee warri ka gartee Imaamu Shawkaanii rahimahullah jarrabtu ulqaata jee. Jimaa qamee ilaalee jee. Sigalee qamee ilaale ulamaa'in hedduun gartee waminhum warra haraam godhe, waminhum warra gartee umaan qabu jee. Tanaafuu amriin jimaa hedduu ikhtilaafa irra wal dhabde. Irra wal dhaban. Ulamaa'in gurguddoon nurra gurguddoodhaa irra wal dhabde. Waan isaan irra wal dhaban nuti gartee gaffinnee qaxa'aan murtii godhuu hin dandeenyu. Akkas daa'iman akkasii, Allahu alam. Arabtichaa jambeetta biyya teenya sana ichi beeti. Jimaan haraami, jimaan haraami jee lolle lolle olii tana karaa Finfinnee kana jiran si'a. Akkana gadii sana guwaa gakkutu dachii rabbi moo kana malee mul'attu laaleeti. Wallahi jimaan halaalii jee jira. Maaliif akkana taaree fokkos jettee jennaan, osoo haraam ta'e rabbiin jiruu namaa waan kanarra godhu jee jennee beekta. Namni hajji isaan dhaqaa, isaan masjiida ijaara, isaan waa hunda waan Sirri. godha. Masgiidni biyya teenyaa amma isumaan ijaarama. Hatta mukasaallee beektaa masjiidaan ijaarama. Hajji isaan dhaqu jiranii. Akkas inshaallah tiisa kana hedduu keessa wal dhabanii yoo yeroo qabaatte si maraachee ibsi wallaalchisee teessee akka ifinaa soitu si godhu taate irraa fagaachuu si barbaachisa, sirratti harame. Ammoo nama qameetuma gartee nagayaan haadha manaati hojii taa'ee karoora baasu. Garii beektaa nama tokko hojii haasa'utti ni soita. Ifaaf irraa dhaamsee dukkana ta'a. Amma dubbiin danda'u hojii ijaan gandaanis. Akkas. Hayyee. Oy namni gisee qabee dhufe maal? Warahmatullahi wabarakatuh. Eenyuuf deeman gaa? Allah. Kanaan dubbachuuf jiraame. ومن لم يعرف الإشارة فهو دمر. Ayyee. Ayyee, insha Allahu ta'ala gaafii teenya arraaf yoo rabbi fedhe asit dhaabna. Boruu yoo rabbiin nuun fedhee gaafii obboleeyyan keenya ka dubartoota akka jirutti gaafii tasaaniiti, gaafiin obboleeyyan keenya ka dhiiraa gaafii 40 fi wayi nu biraaf gaafiin akka malee baay'achaa deemu jirti, namni akkasuma heddummachaa deemu jira. Kanaaf insha Allahu ta'ala gaggabaabsaa gaafadhaa wanneen nuuf kanaafi warreen gaggabaabsanii gaafatan keessa jecheenee hanga tokko waliin geenya jirra. Waan sokondii 40 gadii waliin geenya jirra. Insha Allahu ta'ala tachii oliitis guyyaa irra deebinu malee waan sokondii 40 fi daqiiqaa 1 jidduu jirtu insha Allahu ta'ala gaafanna. Wani daqiiqaa 1 fi ichi olii sanbooda eeggatti. Gabaabsaa duraan isinitti himee ture waliin komannu. Akkasumatti obboleeyyan keenya kan shamarranii insha Allahu ta'ala boru gaafiin tasaaniiti. Tasaaniillee akkuma teessanii gaggabaabduu qofaa dura gaafatamaa, dhedheertuun boodarra anti. Insha Allah hunda keenyaa rabbi nu haa milkeessu, warra waan dhagee fi waan beekutti hojjetu nu haa taasisu. Bilisummaallee rabbiin asii fi ta diinii fi ta duniyaallee nu haa gonfachiisu, asii fi akhiratti illee milkaa'u namaa rabbi nu haa taasisu. Shamarran keenya warreen bultiin jaarratiin abbaa manaa gaarii rabbi isin haa badhaasu. Akkasumas shabaabota keenya Warra fuudha sodaatanii tattaa'u jirtan hundaafuu sodaatan isinirraa laalchee rabbiin itti isin haa kaasu. Tadiinii duniyaadhaaf khayrii isinii qabdu wajjin walin rabbiin isin haa baasu isiniin jenna. Ayyee. Daqiiqaa waa xiqqoo obboleeyyan keenya kagartee daqiiqa 5 du'aa isinii goon anis isinii godheetiin ustaaz anas illeen isinii godha. Obboleeyyan keenya ka biyya gartee Suudii jirus, Bahrain ka jirus, Lubnaan ka jirus, Dubaay ka jirus, Kuweet ka jirus, biyya Arabaa kan nuti maqaan dha'inis guututti taakka. Obboleeyyan keenya ka Saawuz Afrikaa jirus, ka biyya adda addaa Afrikaa jiru. Ka obboleessa keenya gartee nu cinaa dhaabbattanii nu gargaaruu jirtan. Akkasuma obboleeyyan keenya ka Ameerikaa jiru, ka Kaanaadaa jiru, ka Awustiraaliyaa jiru, ka Awurooppaa jiru. Biyya nuti maqaan dha'inillee cufti jirtan aboo rabbi jannataan isin haa qananiisu. Hedduu nu cinaa dhaabbachuu jirtanii. Yaaboo meeqa gartee dargaggeessi keenya ka gartee fuudha yaadees ni jira. Aboo rabbi jaartii raaziyaa rabbi isin haa kennu. Jaartii raaziyaa rabbi isin haa kennu. Shamarran keenya hedduu ka gartee heeruma fedhuu jira. Jaarsa gartee nagayaa ka isiin rakkine ka isiin cinqine nama nagayaa rabbi haa kennuuf. Ta gartee niyyaa hedduu niyyattee obboleessa keenya kana nuuf gargaaruu jirtu obboleessa keenya kakkaltee kaleen isaa daamee taate akka malee taate kana nu gargaaruu jirtan aboo rabbi jannataan isin haa qananiisu. Niyyaa teessan rabbi isin haa guutu. Yoo dalagaa dhabdan illee dalagaa bareedduu rabbi isin haa kennu. Obboleeyyan keenya akkana gartee dalagaa gartee waan haraamirraa nu gaafatu kanaas rabbi dalagaa tatana daranii rabbi haa kennuuf. Rabbi haa kennuuf. Jannataan illee rabbi isin haa qananiisu. Niyyaa waan isin niyyattan haadha abbaa isaatiif niyyatees abbaa du'ee abbaa isaa ka du'eef niyyatees aboo abbaa keessan illee rabbi jannataan haa qananiisu. Haadha teessan illee akkasumatti obboleeyyan keessan cufa aboo gaa isin hin daganne yaaboo isinuma dubbachuu jirra isin duubaa du'aa isinii godhu jirra rabbi isin haa milkeessu hedduu nu gammachiiftan isiniin boonna yaa ummata keenya wallahi isiniin boonna isin jaalannaa rabbumaa jecha isin jaalannaa nama keenya karakkate kana nu cinaa dhaabbattan wallahi dubbannaan huguma takka gartee kunoo kiisha nuu guuttan obboleessa keenya jechuudha. Tanaafuu hedduu isin jaalannaa hedduu waan isin hin jennellee kunoo nu godhu jirtanii wallahi waan jennee du'aa isinii goonullee hin beeknu. Rabbummaan gartee haajaa teessan rabbiin ni beeka. Ta isin yaaddanii fi ta isin hin yaadinillee rabbi isin haa guutu. Akkasiin jaa inshaallah jazaakumullah khayr jazaa baarakallaa fiikum inshaallah akkaataa itti ergitan ustaadni keenya ustaad Anas isiniif ergaa telefoona waa ka biyyaa ta'e waa ka asii ta'uu akkaataa itti gartee warra isin irratti erguu qabdan. Feesbuuka kiyya irra baaseen ture. Feesbuuka isaa irra baasee jira ustaadni inshaallah akkasitti ilaalaatii ergaaf jennaa yaa boogaa nun dagatinaa warri baallama nuu seentan akka huduuduma nu duraan jennee maalifannaan obboleessa kee tokko arraan tana namni gartee nama kee akkana ta'e yoo dirmatteef wallahi atillee rabbi subhaanahu wa ta'ala hajaa ta'e bikkan sii gahe. Mirqaantee guyyaa sana nanganaan kan na jettee yoo duduma nurraa deebite immoo rabbiillee sira laala nutillee sira laala si argu baannullee galee guyyaa san gartee nu caalaa rabbii si harka rabbii si harka tanaafuu waan baallama nuu seentan inshaallah gartee nurraa boodanaan sinaa jennaa jazaakumullah kheer jazaa rabbi jannataan sinaa qananiisu inshaallah yoo rabbi jee borullee olit deebinaa borullee du'aa isinii goon gammadaa Oromoo waan gootu peejii tiyyarra katabiitii akkasii wal qunnamna telefoonaan kiyyachirratti sii kannaa akkasii baarakallah akkasii wal agarraa asirratti telefoona kiyyan kannu akkasii jazaakallaa khayr jazaa. Akkasii obboleeyyan keenya hedduu sochii godhaa jirtan hedduu shaashaa jettan rabbiin isinaa mirqaansu asii fi akhiratti illee isinaa milkeessu milkii gandalachuu rabbiin walitti isiniif haa qabu asitti illee nasriidhaan caayaa takka rabbi waliin nu haa qabu gaaddisa arshii jalatti illee warra hojiin isaanii toltee wajjin achitti haragalfatu rabbi nu haa taasisu. Addunyaallee gartee ta isin ergattuu miti ergattan rabbi isin haa kennu wanni hundi fayyaa caalaa rabbiin fayyaa guutuu isiniif haa kennu. Inshaallahu ta'ala warreen garee jaartanii achi keessatti gartee obboleessa keenyaaf arjoomaa jirtan isinilleen akkuma jirtanitti nama tokko of keessa filattanii nama san irratti gartee waan arjoomtan arjoomtanii namni san walii qabee lakkoofsa isin ergame irratti bakka takkatti nama keenya ka dhukkubsatu kanaan nu dhaqqabuu ni danda'a. Hundummaan keessanuu ji'a jirtaniin hedduu takka socho'aa jirtan rabbi isin irraa jaalatu inshaallah. Du'aa teessan asirratti waan jennee goonuun beeknu wallaahi nu harkaa facaatinnaa gammachuu keessa isin qabaachuun keenya akkuma isheen ijee hedduu nu boonsisaa rabbi wajjin waa dhiisu Kana caalaa nu haa baay'isuu, isinillee haa duroomsu. Nama waa qabu nama fiitii waa godha, nama waa qabu diin fiitiifillee waa godha. Kana caalaa Rabbiin qabeenya dabalee dabalee isiniif haa kennu. Insha Allahu ta'ala qabeenya keessan ka masjiida jaaru, ka madrasaa jaaru, ka gartee dhabaa gargaaru hunda keessan Rabbi isin haa godhu. Warra osoo jiru jannata keessan mana jaarratu. Insha Allah. Yaa gaarii, yaa mootii aalamaa, nana gammachiise. Ummata muslimaatu tujjaarsiirra kaasi miskiinummaa. Nama waa qabuutu diiniti arjooma, qabeenya isaatiin madrasaan jaarama, qabeenya isaatiin diin isaa durooma. Tanaaf yaa Rabbi meetti kanni muslimaa bakka irraa kaasan dachaa kumaa kumaan narraa yaachisin watakkalleehumaa. Yaa mootii aalamaa, kanneen waan fedhanii numaa guddifata madrasaa Burqaanii, numaa ijaarrata madrasaa Burqaanii, numaa galmaan gaha madrasaa Burqaanii. Insha Allah arraa basinna goolii dhaammanne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ila liqaa.